Abdulqaadira waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa inna Allaha ishtaraa waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa inna Allaha ishtaraa Rabbiin haa kannu obbolummaa diinii. Assalaamu alaikum qilleensumarraani gar tokko jirramu adda adda yaadaani meeqamii wal barree wal garra keeysaani wanni hin ja'u kuni isa siif galu jira nu garsiisi karaa inna Allaha ishtaraa yaa kayaada namaa argu siif beekaadha anatis yaada koo ani wallaalaadha hunda sii gubbaadha mootii durii arraa nu garsiisi karaa inna Allaha ishtaraa. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daawwattoota qaqqaalii Oromiyaa Islamic Television, bakkuma jirtan maratti nagayni Rabbii isin waliin haa jiraatu jecha, alhamdulillahi alladhii manna alaynaa binicmatil Islaam. Duba daawwattoota keenya, insha Allahu ta'ala qophiin teenya tanza'a takkaa fi cinaa guyyaa alhadaa sa'a 7 PM hanga sa'a 8 fi cinaa amma jalqabdi insha Allah. Qophiin teenyaas akkuma torbaan dabre wa'ada ballama isinii seennee turetti sheeka keenya, aalima keenya beekamaa Sheekh Hussein Safir qabadhee isiniif dhiyaadhee jira insha Allah. Mata dureen isiidhaatis maal jetti? Insha Allahu ta'ala guyyaa irraa qophiin teenya gorsaa fi barnootaa tun bu'aa amantiin Islaamaa hawaasa hundaaf qabdu, Islaama qofa osoo hin tahin waliigala ilma namaatiif maal qabdii waan jedhu irraa haasofna insha Allahu ta'ala. Duba duraan dursee insha Allah gama barnaamija keenyaa osoo hin dabarre, bakkuma jirtan maratti sheeka keenyaaniin wal isin barsiisaa. Sheekh, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jazakumullahu sheekhunaa. Baga Rabbiin insha Allah aafiyaadhaan fayyaadhaan akkuma torbaan dabre wal dubbisnetti, mata dureen isiidhaatis amantiin tun hawaasa muslimaa callaa osoo hin ta'in hawaasuma hundaafuu bu'aa isiin qabduu fi maal goote waan jedhu irraa haasofna. Dura dursee baga armarra nu argamte, jazakumullahu khayra jazaa isiniin jaa. والله جزاكم الله خيرا، إسن اللي بقى ستن أفيرتني، ربي جزاك سنة. Tole egaa sheekha, siin beekaa, waqtii dheertuu bara dheeraaf waliin jirra. Hawaasni Oromiyaa Islaamii daawwachaa jiru, biyya teenya Oromiyaa, addunyaa tana mararraa daawwachaa, kallattiidhaan daawwachaa jiranii. Mee inshallah dura dursee Sheekh Hussein Safiir eenyu, eessa dhalate, eessa guddate, barnoota amantii Islaamaa tanoo mee eessatti jalqabe? Inshallah gabaabdumatti daawwattoota keenyaaf yoo ibsite achirraa eegalla. والله gaafin gaafii bareeda, taarikni kunillee taarika dheeraadha. Gabaabinatti ani maqaan kiyyaa akka ati Huseen Safir jette san illee miti, Huseen Amaan Uttiyyaati. Maasha Allah. Maqaan aslii warri maqaan kama warri haadha abbaan namatti baasetu iyyuu haqa qaba. Tole egaa tanumaaf kun wal baruu jechuun akkasii wal beeyna. Maqaan Safiirii kun na wajjin ture. Inni immoo qissaa dheeraa qaba. Amma qissaa sana itti haasa'uu fi yeroo ittiin qabu. Maal gabaabsitee illee nuti inshallah Rabbiin bara haa weessan haa qabu. Qissaan qissaa dheeraadha. Na jaalachiisallee immoo maqaa jaaladhu. Maasha Allah. Gabaabinatti ani diqqeenna Makka ture. Makkatti gaaf tokko soma qara'a uskuula jiru. Makkaan Sha'abaana keessa sufaraani dawlaa Islaamaa dhufaniitiin Ka'abaan dhiqan. Wayita dhiqan kana Ka'abaan namni marri hin seenu, nama keessummaa sufaraa warra jajjaba malee. Warri achi ture seenuu hin dandeenyu yoo warri alaa keessummaan jabduun dhufte malee. Duuba sufaraani Afrikaa kunillee gaggabaabinuma akkuma kiyya kana kanniinummaan dhufanii seenanii xawaafatti jira. Askari eegaa akka namni balbala Ka'abaa tan ol hin seenne xawaafatti osoo jiru idduma sufaraa ol seenu argee, anillee akkuma nama alaa dhufe, Arabni addaan hin beektu Afrikaan kanaaf kana wajjin ol seene. Ee achii galgala gallaan namni xalabaa kun waa jookii guddisa. Ani har'a Ka'abaan seenee jedheen. Biyya Su'uudii san sufaraani dawlaa isa Itoophiyaa hin jiran. Sufaraa jechuun afaan keenyatti? Ambaasaaddarri. Okay. Ergamaan jechuudha. Hayyee inshallah. Hin jirani, har'an seenee jedheen. Ambaasaaddarri Itoophiyaa Oromiyaa yookaan biyya Itoophiyaa Habashaa. Achirraa. Sihiinaan jedhanii achirraa safiira ta'ee ee gara waan munaasabaa sanii jaalachiisa. Maqaan kee Hussein Amaani, Hussein Amaan Uttiyyaati. Duuba Baalee bakkeen dhaloota. Eegas immoo barmoota kana eeguma dhaladhe irraa yoo ani homa baradha. Keessattuu seera biyya keenyaa isin beeytanii fiqi jira, nahwi jira, hadiisa jira, waan garagaraatu jira. Sun waan namni biyya sanii dhufe marri beeku, wanni irra walitti himnu irraa hin jiru. Duuba sanuma barataa ture. Fiqiin jammarree, nahwii jammarree, waan akkanaa kana barmoya ture. Achirraa diqqeenuma sanii yeroo badri yookaan yeroo ganamaan biyya Su'uudii dhaqee, achitti illee haga jaami'aatitti ni qara'ee, haga jaami'aa islaamiyyaa kulliyya shari'aatti. Eegasii Su'uudiirraa jaami'aa islaamiyyaa irraa Masritti jijjiire, jaami'a Alazharitti. Jaami'a Alazharii waggaa 4 kulliyata shari'aa wal qaanuun qismi shari'atul islaamiyyaa eega baradhe, 1986 waan akkanaa kan achi eebbifame. Eegasii akkuma taariika hawaasa keenya, namni silaa yoo waa baratte biyya ofiitti galee biyya ofillee fayyadee ofillee fayyada. Hixaa sanii arganne, akkuma baqata uummata keenya baqannee akir as geenne. Wanni takkittiin nama gammachiisu, akkuma achii hixaa biyyaan argatin biyya kana dhufne, obboleeyyan gaggaarii ummata garagaraa, ummata naannawa Oromiyaa kana keessaa walitti qabame. Hawaasa kullii keessa ummata jira. Akkuma jismii namaa kana keessa rasuulli inna fiiha lahmi jiraa jedhe, idaa salahat salaha aljasadu kulluhu. Akkuma sana hawaasa kullii keessa nama jira, namni hawaasa kana sochoosu, nashaata qabu. Obboleeyyan mu'minaa, obboleeyyan gaarii rabbiin asitti nu waffaqee biyya kana eega dhufne, amantii kanatti wal gargaarree yookaan guddinna amma keessa geenne kana, bakka amma jirru kana, bakkeen amma jirru kuni guddinni ilma namaatiif guddaadha. Jiruu ilma namaatiif, jidduu hawaasa muslimaatiif keessattuu jiru bakkee guddaadha. Bakka kana wal naannessinee hawaasa keenya ummata gaggaarii san wajjiin hafuura gamaa gamana wal booharsine as geenne. Gabaabinatti hagana. Namni yoo taariika hawaasa, taarikni nama gaafa dhalatirraa miti. Taariika jechuun gaafa hawaasa ufiitii waa dabarsirraa lakkawa malee dhalootatti namni kulli nu qixxuma. Kanaa nama keessaa ka taariika qabu akkuma sahaabaan rasuula rabbii warra amma haasawame kana bichaa miti. Anas, Abi Hureyra, warra nu beeknu kana bichaa miti. Sahaabaan rasuulaa guddoo. Kanaa warri taariika qabu, warri waa dabarse, warri ummata waa dabarse, warri amantii waa dabarse, maqaan isaanii ilaa yawmil qiyaama yoo deema. Ee, gabaabinatti wan jechuu fedhe, taarikni namaa gaafa dhalatanirraa miti, gaafa hawaasaa waa godhanirraa taarikni namaa lakkaawamuu qaba. Kanaafuu hiyyaanna malee haga sila waan goone rabbii warra waa hawaasa waa godhu rabbiin nu. Jazaakumullah. Gabaabinatti kana. Oduu gaafii teetitti waa takka, oduu gaafii teetitti hin seenne. Wanni yookiin irra taruu hin qabne, obboleeyyan gaggaarii bakkee kana waan kana darajaa guddaa sila hawaasni ilma namaa ga'u kanaan nu gayan, ka taarika ol beeynu, ka gaafa kana zeero irraa waa nu kaasanii guddannee bakka amma geennu ganna ka geenne, obboleeyyan gaggaarii hawaasa kana keessatti wanni kun dalagaa namaati, miidhama namaati, gurzaa bulanii ilmaan ofii irraa yeroo liqaa fudhatanii asiin nu gayan. Taphaa miti, halkanii guyyaa yoom waleelaa bichaa miti. Duuba hawaasni kun shakkaramuu qaba. Namni waan akkanaa kheyrii dalagate shakkaramuu qaba. Rabbii warra waan kana guddisee hawaasa mu'minaa keessatti hafuura nutti godhe, walgeettii guddaa kana jiruu bareeda tana nu bareechise, rabbiin umrii isaaniitti fi dalagaa isaaniitti illee rabbiin barakaa haa kennu. Isinuma mara rabbiin isin barakaa isin haa godhu. Umrii keessanii fi jiruu keessanii illee rabbiin imaan irratti haa jiraachisu. Jazaa guddaa rabbi isin haa deebu. Jazaakumullah galata. Yani safara dheeraadha sheekha deemtanii kana cufa tuttuquuf deemna inshallah. Yani naannoo itti dhalate takka haa ta'u inshallah, kutaa Oromiyaa keessaa naannoo kamitti inni dhalate? Jazaakumullah. Daawwattoota keenya gaa, inshallah ta'ala gaafii deebisaa sheekha keenya hojii Sheekh Safiir akkasumatti waliin jirra. Duuba warri kallattiidhaan nu daawwachaa jirtan, Oromiyaa Islamic Television dhayxanii feesbuukiidhaan nu daawwachuu ni dandeessan. Akkasumatti weebsaayitiin teenyaas akkuma arma jalatti agartanitti Oromiyaa IT.tv dhayxanii achirraa nu daawwachuu ni dandeessan. Akkasumatti yuutuubii illee akkasuma barreeffatanii achirraa nu daawwachuu ni dandeessan. Kana caalaa yoo gaafii qabaattan, bilbila arma jalatti agartan 612 444 3256 bilbiltanii gaafii waa'ee bu'aa amantiin islaamaa hawaasaaf qabdurraa haasa'uu deemna kana gaafachuu ni dandeessan. Yaadaa fi gaafiis yoo qabaattan, inshallah torbaanitti gaafii fatawaa irratti isiniif deebisnaa. Imeela keenya info@oromiyaait.tv dhayxanii nuuf erguu ni dandeessan. Gaa sheekha, tole egaa inshallah akkuma beekamutti waa'ee darasummaa ilmii keessa deemuun safara dheeraadha, waan laaftuu miti. Yaa'ani akkuma beekamutti hawaasni biyya keenya maatiin takka ilmaan yeroo qaban. Asaasa yaani yeroo garii qonnaaf ergan, garii horiitiisaa, gariin barnoota ammayyaatiif, gariin darasaadhaa, meeshaa inni akkamitti filatee maatii isaa keessaa bahuu danda'e yeroo sanitti? Wallahi, akkuma atuu jette, atuu fixxe waan an silaa jedhu, atuu na jalaa jette. Abboonni keenna, qotee bulaan keenna, ilmaan qotee bulaatii baadiyyaatti dhalanne, ni ilaalan ijoollee fi kana ni ilaalan. Jajjaba silaa wayitasa wanni irratti namni wal doggomu dalaga yookaan nagada ta'uu yookaan dalagaa lafa qotuu. Nama jajjaba isaa laalaniitiniin qotillee qabsiisan, dalagaa qabsiisan, akka lafa qotu. Jiruun biyya teennaa 80% dalagaadha. Nama immoo yookaan dalagaa sanillee akka gaarii hin tole laalaniituma Qur'aana qara'anii ni achi erganii, sun Qur'aana qara'a, ani hixaasan qabadhe. Maashaallah. Hixaasan tun fudhatee Qur'aana keessa na dabarse. Achumaan osoo takkaa warrallee waan godhin, osoo takkaa waan silaa namni silaa diqqeenatti ta'ullee hin ta'ini, achumaan dalagaa qaraatii keessa ture, miilli dheeratee hamma as geenne ammaa gammaa'itti. Yaani yeroo zamana sanitti yaani madarasaan wayiitilleen akka amma jechuun barnoota amantii Islaamaa iskuulii deemanii baratanii jiranii jechuun darasuma naannoo kutaa Oromiyaa tan olii gad, biyya Itoophiyaa amma jedhamtan keessa olii gad deemanii baratanii, mee safara sanirra maal yaadatta? Barri kun bara kam keessaa, eenyu farra baratte? Wallahi, dubbii jabaatu hiixee, taariikni kun taariika dagatamuu hin qabne. Akka hawaasni keenya itti ture, akka hawaasni keenya itti wal gargaaraa ture, kuni taariika yookaan gabaabinna kanatti sa'a takka kanatti irraa haasawamuu miti. Taariika kitaabni itti katabame, wanni gariin irraa kaayamtee, akka hawaasni keenya baadiyaa katamaa goone, sababa amantii Islaamaa kanaan Rabbiin nu qananiisee baadiyaa keenya katamaa goonee, waan silaa warri katamaa jiraatutti akka baadiyaatti jiraanna, huccuu miicannee, tolfannee, addeeffannee, waan silaa katamaa godhan, waan silaa waan uskoola jedhan kanatti baratan, nu muka jalatti barataa turre. Duuba taariikni wanni jabaan dheeran bakka kana jiru, akka itti ka barsiisu taa'ee muka jala ganamarraa haa galgalaa taa'ee barsiise, akka itti ka baratu odoo keessaa waan qabne dhufee kana wajjin taa'ee nafaqarraa, nafaqaa waan jedhamtu, scholarshipii amma warri gurdaa fi governmentii fi warri yuunivarsitii walii godhu kana qotee bulaan keenya walii godhaa ture. Akka qaariyaa jedhan. Akka qaariyaa waan jedhan kana. Asumaa ka'eet hin beeytanii, kutaawwan Oromiyaa kana biyya addaan faffagoodha, akka amma yeroo walitti kaleessite malee, Baalee kaatee Harargee, Hararii yoo buute yookaan ji'a tokko deemta, kana keessa looyee akka bineensaa shabaabni keenya. Xayyaarri hin jiru, fardi hin jiru, makiinaan hin jiru. Bineensa wajjin hadiisa tokko ka Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, hadiisa sahiha, xaalibal ilmi ma'anaan hadiisa yada malaa'ikaan janaahee keettiif ka jedhan suni akka waan kolirra amnatti fakkaatu sanii miti. Asumaa ka'ee lafa amma silaa ji'a tokkotti hin deemne kana irra asii ka'eet Baalee yoo ka'eetiniin Diree Dhawaa jira, gaara mul'ataa jira. Kanarraa ka nama ajabu, wanni guddaan nama ajabu, wanni dhugaa tokko ka karaan takka walitti hidhaan jirre, ka telefoona wayiitii fi eessaa dhuftee maal hin jirre. Maappiin hin jirre. Maappi wayii hin jirre, bineensa keessa deemee dhaqee gaara mul'ataa jedhaa, fadis jedhaa, maalii jedhaa, dhaqee har'a as jira, boru achi jira. Achi ka as jiruu fi ka achi walitti hidhaa qaba. Telefoona wayiitu jira, ani hin beeku. Ulamaidhaan. Yaa gaara sheekichi achi fadisitti masalaa tanaan akkana jedhee jedha, sheebal masalaa tan akkatti irra kaayee jedha. Akka itti baratan, akka itti dhagayan, akka itti isaan walirraa quba qaban. Kanammoo kanarra nama dhibu, wayta asii manaa ka'u keessa ofiitti duruuf takkitti hin qabu yookaan saantimii takkitti hin qabu, ni dhaqa. Har'uma nafaqaa fuudhan, eessaa dhufte, social securityn kee maali, maaliin kee maali? Background check hin godhan. Hin jiru. Har'uma nafaqaa fuudha, maqaa isaan beeku, sheeka kenna jedha, qariyaa erga fuudhee asumatti qaratee baratee yookaan sheekatee yookaan achumaan ta'a yookaan achumaan fuudhee yookaan booda. Qubatee achuma gala. Suni taariikni sun taariika dheeraadha, waan amma akkatti gabaabina kanatti haasawuu irraa hin dandeenye, taariikirallee katabamuu qabu, taariikirallee haasawamuu qabu. Akka gaaritti Rabbiin amantii Islaamaa tanaan nu tiisee, hawaasa keenya tiifamne, odoo warra katamaatii fi warra makiinaa fi roophilaa yaabbatanitti nawwini jiraannee as geenne. Sun amma gaafii yookaan isin gaafii bareeda, gaafii akkana deebisuun isin nama dhibaa. Yaani hawaasa keenya kanallee, dhiifama, hawaasa keenya kanallee, yaani amma jecha sirraa dhagee tokko jira, hawaasa keenya kana nama darasummaa deemeeti qooda isaa kaa'uu danda'ee jecha jiru tokko jira. Mee kanarraa maal irraa jechuu dandeessan? Ani jechuun kanarraa danda'e kunillee qissa dheeraa qaba. Nu warra darasaa ta'e tanatu dhugaa hawaasa keenya be. Anamma yoo dhugaa taate hawaasa kana dhima jaalladha. Hawaasa Oromoo waan jedhan kana. Walumaa galatti hawaasa islaamaa ka keessatti dhalanne duuba irraa dubbatu hawaasa islaamaa jennaan osoo hin ta'in hawaasa keessatti uumaman kana jechuun tama amma reef jenne kana kama maqaa keessa hin beekne eessaa dhuftee maal dalagaa kas hin beekne ilmaan ofii afaan qabeessa nyaachisa. Maali wanni mataa isaa keessa jiru namni kuni osoo yoo waa barate of duratti na fayyada jechuun na gargaara jechuudha. Wanni akkasitti nu barsiisanii maali? Gaafa waa baratan nu gargaaranii yookaan manni kun yoo nu wal gargaaranii namni uummata kana gargaaru hin qabu wal iskoolarshipii amma jenne san walii taana jechuufi akkasitti nu gargaara. Namni iskuula hin beekne namni waan of duraa geebaa rabbi malee namni hin beeku akkuma taxawwara zamana teknooloojii fi wanni gaariin of dura deemte kana ka kanarraa waan beekne rabbiin qotee bulaan suni mataa isaa san keessa waan rabbi wal gargaaruu kan rabbiin kaa'e akkasitti ka gara deemtu fi eessaa deemte fi maal dalaydaa fi maal gootaa kas hin beekne idmee si nafa kun suni taarika dagatamuu miti. Taarika hin argine illee hatta biyya arabaa kanatti illee baadiyaa isaanillee taarika hin argine illee waan akkasiisan uummata biyyaa keessatti hawaasa keenya keessatti malee. Duuba eessun taarika guddaa rabbiin jazaa warra waan san dalage kulli rabbiin jazaa isaanii haa deebu. Ani wanni warra darasaa ta'eef beeka jedheef waan kutaa jedhan kana ani waan kutaa jedhan kanatti illee amanu waan kutaa jedhan kana bakkeen hin dhaqin hin jiru. Yoo baya dhayxee seensa dhayxee bitaa fi mirga illee yoo dhayxe xabiyaan isaaniitii fi rahmatummaan isaaniitii fi kheyrii walii yaaduun isaanii tokko. Baa yoo dhayxe eessa deema fi maal nyaadha maal dhugan jettu seensa yoo dhayxe eessa deeman jettu bitaa mirgi kanuma duuba hawaasa kana warra keessa deddeemee argee isaan wajjin jiraate dhugaa isaa. Yaa jecha ture kan sirraa dhagee jecha kanallee sanumaaf hin jee mee sheeyni mee eenyurratti barnoota amantii kana dura jalqabe eessa jalqabdan? Wallahi bakkeen ani jalqabe biyyumatti ganduma jalqabe Sheikh Ibrahim jedhaniini Haji Ibrahim Warjii jedhaniini isa witsan Tigrii jedhaniini isaan irratti fiqii safiinaa jammare. Eegas fiqii xiqqoo qaqqaraan Sheikh Junaid jedhaniini biyyuma keenyaa kaluu keenyaa baalema isaanirraa fi nahwii qara'uu jammarre. Eegas illee olumaa gad arsii diidaa kanallee asbaalee waggaa 3 fiqii qaraanee dhiba deemsuma deddeemsuma osumaa deemnu wayyoofnee waa qaraanee waa barannee jennaan biyya araballee akka itti baane akkuma taarikaatiin sunillee haasawa dheeraa haasawa dheeraa. Inshallah yaani daawwattoota hedduu daawwachaa jira. Roophilaan hin baane waan ajabaa tokko jira. Wanni kunneen wanni taarika hawaasa keenyaa kun xiqqoo na bal'ifte ani yoo irraa haasa'e waan ajabaa tokko jira. Akkuma reef jenne san oduma olii gad deddeemnu karaa kanaan baasan hajji asumaan baalee arsii biyya jiran kana keessaa gakkaatee harariin gabbuutee jabuutii seentee yamaniin seentee hajji reeyta. Waraqaa wayii malee baasaboortee malee. Niyyuma sirraa barbaadde. Niyyuma sirraa barbaadde. Shaabaana biyyaa kaane baalee ka'ee kaane nama lamaa wajjin ja'a ramadaana dura ramadaana jabuutitti soomne arafaan dhaabanne sirqiidhaan akkamii tunillee xiqqoo waan jechuu fe'e milumaan kaanii harga buune sheeka tokko jedhanii wannaan isaanii firri isaanii ammas jira ishee anama maqaa yaadadhu rabbiin jannataan isaan haa gammachiisu. Dhageen jira. Sheekh Khalifa. Sheekh Khalifa. Rabbiin jannataan haga ammaa fuudhi isaa duri haga ammaa. Ilaa yawmil qiyaama. Ulamaa keenya warra biyya teennaa yookaan warra maqaa waliyyummaatiif waan gara garaa kana dalagaa isaanii harbi malee namni hin beeku waan isaan hawaasa ofiitii godhan. Achi taa'aniit karaa kana irra deemu aalamni kulliin isaan irra deema. Magaalaa Dirree Dhawaa. Magaalaa Dirree Dhawaa baadiyaa. Baadiyaa keessa. Baadiyaa jiranii. Duuba dhageenye kaa warri asii deemu achi hajjii dhaqee achi. Hadiraa wayii jechuun baadiyaa fal'aana jaanii naannoo sana. Fal'aana. Asuma kaanee duuba walii dhaaman achi dhaqaa inni walii dhaaman. Duuba asuma shaabaana kaanee Dirree Dhawaa gabbuunee osuma deemnu gaafannee kaliifan isaan ziyaaraa jenna kawaitsan biyya keenya wanni guddaan jirtu ziyaaraadha. Ziyaaraa deemnaa jenna maal deemte ziyaaraa isaan ziyaaruu deemnaa jennaan ni dhaqnee nam lama yoo dhaqne keessumma bira jira ammallee yaadadha bakka majlisii taa'antu jira keessumma bira jira taa'aa jedhan achi seena ni teenne eegas ziyaaraa deemnaa jenneen bara maqaa wani nu ziyaaraa hajjiif deemaa jirra bara. Waan silaa aqli namaa itti maa tasawwar aqli namaa itti tasawwar akka ittiin deemnu sun. Sifa saniin akkas miilan kophee malee kopheen hin jirtu bara, uffanni illee rabbuma beekaa uffanni. Duuba seenne, amma keessummaan biraa baatee nullee ziyaaraa itti seenne. Jiran isaa waalaikum salaam jennee harka dhunganne, eessaa dhuftan? Arsii dhuftan. Nama ayotii gadhufe kana Baalee Arsii kana beekanii Arsii dhufe jedhe. Arsii dhuftan, hajjiif deemtanii yaani ee jenne. Bahaazan lafzi yaani hajjiif deemtanii yaani ee jenne. Haya kaa bubbulaa soma hadraa bubbulaa naggaadeen dhuftii naggaadee bira isin kennaa yaani. Raahamaa goone bultii lamaa sadi achuma bullee, hadrama bakkuma hadraa san bullee, hadrama godhaa achuma godhaa waan gurguratan gurgurataa bullee, gaafa kaan naggaadeen dhuftee naggaadee bira nu kaani, gaafa Ramadaana takka jedhan Jabuutii buune. Naggaadee wajjin. Naggaadee wajjin. Kotorbaandiidha. Gana amma hajjiin ammallee gana safarree. Hajjiin gana deema jirra. Baruma uffata kan qabnu. Masjida tokko jira, masjida beekama. Ummanni keenya, ummanni Oromoo kun achitti wal gaya. Ka jihaa maraa dhufu kun masjida beekama. Ramadaan achitti soomne. Wayita Ramadaanaa kana Somaaliin kun illee gaarii, jazaa Rabbi isaanii haa tolchu. Nu wayita san Itoophiyaan jennu, Itoophiyaa kun Islaama keessa jiran jedhanii Somaali jedhan, nama kulliin Somaali. Somaaleen kun. Jibuutitti. Jibuutitti Somaali. Eessaa dhuftan? Somaali. Abbaan keenya Somaali, haati keenya Oromoo. Amma idduma Ramadaana soomnu kana waraqaa nuu baasan. Qaadirraa dhaqanii afaan Somaalee afaan beektee beekuu rabbi Somaalee. Walumatti isin lakkaa'amu. Akkasuma Somaalitti nu lakkaa'amani waraqaa nuu baasanii taarikii keessallee nu harkaa dheerate haasawa biraatti. Xiqqeessaa gaarii ishee faqsu silqasasa gaa Rabbiin uyi. Almuhimmi waraqaa nuu baasanii Ramadaan yoo gahe Shawwaalin keessa doonii baraa doonii aqlitti maa aqliin namaa yaabbatamuun hin sawwaramne takka nu yaabbachiisanii bishaanitti qilleensan deemti, wayita kanas deemti, wayita kanas deemti. Almuhimmi kasidhaa dhumne, Rabbiin uma takka nun goone, nama 30 moo 30 oli Yamani tachi nu darbanii, Yamanin keessa osoo deemnu Jiizaan inni seenne, miilumaan yaanaa bar achi Jiizaanitti Su'uudin nu qabdee bultii 15 nu hidhanii walumatti qaba. Eegasii nama lama lamaan addaan yayyaanee kaane, ji'uma san keessa Shawwaalni achumatti finnee Zulqiidaa Makkaan. Ji'a 2 jechuudha. Yaa salaam. Mee asirratti waan dhagee jira, waan nuti dhugaadha. Shayni gaangee wayitillee maatii jalaa gurguratee deemee jaan biyya osoo. Sila eessatti hin argeette. Eegee an gaafa deemnu gaangee qabanii warra keenya jalaa waa qaqqara'aa jedheen, maal goote jennaan hajaa wayiiti fi jedheen. Gaangee ni gurgur birrii 60 ammallee hin daganne ani. Birrii Itoophiyaa. Birrii Itoophiyaa 60. Birrii 60 tanaan hajji dhaqnee galda hajjitti hafne. Haa karaa kana deemnu isii malee wanni biraan jirtu yaani. Karaa dheeraa kana naannootti dhalatte irraa kaatee maaliin Harar kana keessa qaxxaamurtanii, makiina moo yaani zaman sana baaburaa jira moo? Wanni nyaatanii fi wanni dhuganii fi achitti deemnu rakkinna hin qabu sun. Ka deemnu miilaa bakka nutti dhiine bullaa, wayita beelofne bakka beelofne nyaannee dhuyna, kun rakkina hin qabu. Kun rakkina hin qabu. Ka deemnu miilanii kopheen hin barbaachisu. Waan bara amma yoo itti namatti himan dhugaan fakkaanne. Amma yoo namatti himan ofii taane jechuudha. Manaama fakkaatti. Manaama fakkaatti bara waan dhugaan fakkaanne. Almuhim keessaan dheeraan ammoo keenyatti nu. Mee asaa deemu, Sheekh Ibrahim maashaallah barnoota ka ganda keessaa kana sheekuma gandaati moo inni jechuun gandarraa baatee ganduma sani qara isaa? Ganduma keenyatti kaluma gandaatitti sheeka lama kaluma gandaa itti qara'e, eegasii addaan faffagaanne malee kaluma gandaa itti qara'e. Akkasuma Sheekh Ahmadoo? Sheekh Ahmad? Sheekh Ahmad kan naahwaa irra qaratan. Haji Ahmadoo. Haji Ahmadoo. Haji Ahmadoo. Haji Ahmadoon kuni isaan warra Daawwee jennaani, warra Walloo Daawweedha, achitti galanii biyya Arsii kana keessatti galanii achitti irraa qara'uu ture waggaa 3 yaani. Sheekuu lamaa gurdaa. Faqiha hadiisa fi ilmii fi waan mara sheeka faqiha yaani. Sheekanuma kanarratti naannoo sana deemaa qaraate jechuudha. Waan biyya amma Su'uudii fi biyya Masri illee eega dhaqe kana waan biyyatti qaraanerra seera barachuu malee wanni dabalamni hin jiru. Bilbila seenee Sheekha Abuun. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhiyaadhu akhul karim, inshallah sheekhaa hojii yaani qissaa seenaa sheekaati irraa jirra. Sagantaan teenyalleen akkuma arma jalatti agartanitti waa'ee bu'aan amantiin Islaamaa hawaasaaf qabdurraa haasa'uuf deemna inshallah. Ittiin seenne amma dure gaafii kee dhiyeessi, bakka irraa bilbiltee hojii inshallah maqaa kee jii. Okay, yani maqaan koo Tayyib Dufaa jedhama, asuma Minneapolis, Minnesota irraa bilbila. Naam. Yaa namni tokko fakkeenyaaf biyya irraa gara biyya Arabaa kana yoo deeman jechaadha. Hajjii yoo saganteeffatanii dura manaan bahinii karama fakkeenyaaf sababa. Biyyaa bahuutiif jecha biyyaa ba'anii biyya Saudii kana keessa dhaqanii hajjii yoo achiin dhaqan hajjiin sun namarraa geeffamti takki geeffatanii sababa hajjii sunan dhaqan jedhanii manaan ba'an waan ta'eef hoyyoo. Okay, osoo hin niyyatin jechuu. Osoo niyyatin biyyuma Arabaa dhufanii amma immoo biyya Arabaa keessa geennan achumaan hajjii geeffatan hajjiin sun akkam? Maasha Allah, gaafii gaariidha, sheekni dhagaasiif deebisa insha Allah. Ayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Itti deemnee sheekha, gaafiin obboleessa keenya gaafate, yaani namni hedduun yaani safar biyya hajji tana numa deema, biyya Makkaa Saudii tana gartee naggaadaaf taatu dalagaas taatus, ammoo inni aslitti hajjiin godhaaf hin baane, eegachi dhaqee godhee hajji tana godhe, hajjiin tun akkamii jaa? Gaafii bareeda, gaafii gaafatamullee qabdu. Hajjii waajiba utubaa islaamumarraa takka. Dura Rabbiinuu "Man istaxaa ilayhi sabiilaa" jedhe. Hajjiin akkanaan namatti wajjabdu nama danda'e malee. Nu amma wayta hajju wahaajaa jechuun waan jedhan tokko jira. Akka itti deemne kun oduu hajjiif akkasitti deemuu hin ta'in, oduu hajjii nutti wajjabdee miidhan khaxaratti of geessinee deemuu osoo hin ta'in, wanni nu itti san deemnuuf biyya Makkaa kana dhaqnee waa barachuu, ibaadaa achitti godhuu, beeytii Rabbillee xawaafnee godhu oduu nutti wajjabin, haalli itti nu deemnu suni waajibummaa dhiisi sifa biraa ta'uu ni mala. Miidhan deemanii akkasii deemuu sun khaxara. "Walaa tulquu bi'aydikum ila tahlukati." Ee, sun waajibaaf hin deemne. Akka itti dhaqan sun namni akkasiin deeme oduu hajjiif hin deemin hadafa biraatiif deeme, hajji wahaajaa waan jedhan tokko jira. Hajjii fi waan biraatiif deeme malee, hajjii namni itti wajjabde bakkuma taa'utti aanjaa yoo qabaatee, karaan nagaya ta'ee, waan silaa barbaachisu kulli yoo qabaate akkasitti namatti wajjabdee deeman malee, kan inni irraa haasofnu kun waan argame irraa haasofna malee waan itti wajjabdee hajjiin akkasii deemee. Hajjiin numa qeebalamte jechuudha. Ee, hajjiin ibaadaan achillee taa'ee namni yoo hajjii mata qeebalamte hajjiin. Jazakumullah. Daawwattoota keenya, insha Allahu ta'ala boqonnaa waa xiqqoon booda walitti deebina. Insha Allah sagantaan teenya sa'a takka hafee hanqa xumuraatitti akkasumatti sarara nu waliin turan afeeraa teenya. Boqonnaa waa xiqqoo bishaan dhuynee walitti dachaana. Isinillee akkasuma boqonnaa fudhadhaati nu waliin tura. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد. Yaa Rabbi, yaa Allah, ati siin qaadira waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi qaraa. Inna Allaha ishtara waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi qaraa. Inna Allaha ishtara Rabbin haa qannu obbolummaa diinii. Assalaamu alaykum. Qilleensumarraani gar tokko jirramu adda adda yaadaani meeqamii wal barree wal garra keeysaani, wanni hin ja'u kuni isa siif galu jira nu garsiisi karaa. Inna Allaha ishtara. Yaa qayaada namaa argu siif beekaadha, ati si yaada koo ani wallaalaadha, hunda sii gubbaadha, mootii durii arraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ishtara. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد. Yaa Rabbi, yaa Allah, ati si inna Allaha ishtara waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi qaraa. Inna Allaha ishtara Rabbin haa qannu obbolummaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota televiziyoona hawaasa musliimaa, inshallah baganuu wajjin turtanii, inshallah qophii teenyaan qaxumuraatitti. Nu afeera nu wajjin turan afeeraa teenya gaa insha Allah irra deebinee baga rabbiin waliin nu deebisee sheekh assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Safara dheeraadha gaa qisaan maasha Allah barnoota sheekan heddurra qaraatanii hin dhumattu insha Allah deemtanii Jibuutii seentanii kunoo biyya teenya Oromiyaa irraa baatanii yaani horii tokko malee dhuftanii hidhamtanillee achirraa hidhaallee galakkiftan makkaa dhuftan hajjii gootan mee yeroo achi dhuftan kana barnootumarraa barnootaaf deemaa jirtan silaa isinuu mee barnoota kana akkasuma itti fuftan moo maal gootan egaa biyya makkaa tana dhuftan? Wallahi hummaan achi dhayin eefuu waa barnoota fi barnoota akkuma dhayin itti seenne daradiisti waan jedhamtu jira daradiisti makkaa jedhaniitiin daradiisti khayriyaa jedhaniin ni jirti. Wanni barmoonni xiqqoo qaraatii akkuma jenne sani wanni hin qara'in hin jiru alatti biyya keenyatti ilmiin achitti qaramtu suni yoo librariitti agarte malee maktabatti yoo argite malee kitaaba tawshii fi sharqaawiin biyya keenyatti ulamaani keenya qaraayu suni biyya arabaa kanatti hin jiru. Ani eega dhaqee hin agarre achuma ture hin agarre maktabaa fa'aa dhaqxee ilaalte malee jaami'aa fi uskuulatti hin jiru. Duuba akkuma inni dalaldiisa ni seenne rakkinni dhufe. Dalaldiisii kana itti seennu nu baadiyyaa dhufne ofii ilmi ni beeyna ofii afaan seeran beeynu akka itti katabnuuf akka itti qaraanuuf waan silaa goonu hin beeynu fatanaa nu godhan. Qormaata jechuudha. Qormaataan kilaasa yookaan lammaffoo sadaffoo ka duraan nama seensisanii duuba ammallee dagannee ani nahwiitan akka gaarii xiqqoo qara'ee. Duruu fixan sheekkan irra biyyattuu. Biyyattuu finne. Maal alaamatul ismi ani amma nahwii keessa ismii fi'ilii waan akkanaa kana jira. Ammallee barsiisaa jirtan yaa. Alaamaan ismii maalii jedhanii nu gaafatan gaafii keessatti. Ana wayita jawaaba kana katabu hatta inti illee taabaanuma faayidaa agas maraa miti. Kama qaala ibnu Maalikin jedheen. Ajiib. بالجر والتنوين والنداء ومسند للاسم تمييز حصل بتا فعلت وتت ويفعلي وفعل. حفظني أن كان دران إنه ألفية بيتك أنا. ألفية ابن مالك. ألفية ابن مالك يعني أكن جلو كان مدير المناجر تاو إنه كسي. إنه نقر. يولا لا ورقة كان نلالا. وايد حبشي طلبة ما يعرف يكتب ما يعرف كذا ولكن يقول كما قال ابن مالك إيش هذا؟ كل مديرة أستاذة في مديرة في كل ولدت قوانين أواما. ما لبوتي ألفية كما قال ابن مالك جتا ألفية ألفية بيكينة تنافذنا يعني. sana sadaffoo malee sana wanna bakka biraan qabanii ka duraatiif sadaffoon keessa kaayaa jira jechuudha. Umrii teessu yeroo kanatti hangam takkanii ga'e? Mee umrii baadiyyaa maalitti beeyna? Shabaabuma yeroo sanitti. Ammallee shabaabuma alhamdulillah. Sana sadaffoo keessa nu kaayanii achumaan eegasii hatta naga jaami'aa seennellee seera fi uskuula fi akka itti baratan barachuu seera barachuu malee ilmiin irraa agas maraa miti. Kama biyya keenyatti qaraanetu namni gariin ka achii dhufee tuffateetu deebi'ee jira qaraati. Biyya teenyarraa. Biyya teenyarraa. Shommat fadis jennaan shommadii tokko nama maqaa rabbi jannataan isaan gammachiisu ni akirame dhufeetu maal hattan daradee sun waliin seenna jenne sheeka guddaa faqiya fahiim bima haqiiqatti yaani ofirra deebi'a. Ajiib hangam takka barattan biyya Suudii tanatti? سعودي جامعة عادة سينم عادة فنان كلية سيني كلية را بي سعودي تني في بي كيرو أدا مصري أدان بي مصري كنت قبنا مكابا غرغر سليك أبو مان جدو أني زيارة ما فدك إيه مصري تك هلا لما اسمه جدو ما عادة تجرم عادة جيس سعودي را ديمتي سعودي را ربنا ما بدي مصري تك نمنش إيسا كا مصري كنا لنا من جرا بقتان. Bakka miti warra baratu jira. Warra baratu barattoota. Barattoota jira. Barnoonni manni Oromoo kun Wallaggaa, Jimmaa, jiha wal ga'ee achitti baay'ee jira. Warra achitti hore jira. Alamaliki hin qabne jira. Gaafa asitti jijjiirachuun aanjaa jedheen. Eeni aanjaa jedha. Abdullaahii godhee gaafa kaan uxulaagaa waggaa itti deebi'e fudhannaan na fudhatanii jaamatalee. Al-Azhar jechuudha maal? Al-Azhar. Turtu jechuudha isiin tun. زمان أول جامعة أول يونيفرسيتي الدنيا كيستيسي. يا سلام. جامعة قدرة مصر كيستي. أم يرو سنتي واي إسلاماتي أما يجون أما ولد دوراني دكتور وان برنوت أما يادي شوف اللي في كيسة قبدي. مراقب مروا كيسو مجرى وان إسلام اللي وان أما يلي وان غرغرات تجرى وان مصر كيسين بر بيا مصري كان دولة أمن ترى بدأ هم نت أمن ترى قافتو ور أزهر كان. Amantirra muftii. Fataawaa. Muftiin Masri, muftal jumhuriyaa jedhanii Azarirraayi. Azarirraa warra Azar kanatu warra ra'iisa jumhuriyyaattu bulchaan biyyaa marata jechuudha. Zamana Jamaal Abdunaasiri waqtiin tun. La la la. Zaman. Yeroon isin achi jirtan san. Anwar Saadaati. Anwar Saadaati. Pirezidaantii zamana durii. Duuba jechuun amma godaantan jechuun makkaarraa ammaas aareet biyya waan Masrii tanatti, Ijiptii jaamtanatti. Hangam takka achi turtan, maal barattan? Waggaa 4, كلية الشريعة والقانون، قسم الشريعة الإسلامية، 1986 achirraa eebbifame. Waa'ee shari'aa, heera shari'aa. Shari'aa fi seera fi waan garagaraa yaala. Waan garagaraa, barnoota garagaraa. Barnoonni jaami'atti qaran kun waan garagaraati kaa. Waan adaba keessa jira, jaara keessa jira, Tartiiba. Nahwi keessa jira, hadiisa keessa waan mara jira. Waan jaami'atti kulliin qismiin addaan qabdi. Kana qismi shari'atul islaamiyyaa. Warri safara wajjin deemtan dilli kun jechuun darasaan kajaraa karatti hafee kaan akkanumatti ol namni si wajjin deemee barnoota wajjin xumurtan jira. Wallaahi warri achitti itti dhaqne baay'ee jira. Warri achitti biyya sana itti lafee, warri biyya sana illee ta'ee baay'ee jira. Warri achillee babbaratee eegasii karaa Liibiyaa kana. Wanni taariikni kun du'atu guuraa, kun ol zuruufa guuraa, kun dheeraa mawdu'a keenyatti nu seenu. Fixxan amma hin deebina gara biyyaatis, ammaas graduate baanan tana ilmii fixxan barattanii garam deemtan? Ani tunillee taarika biraati, taarika dheeraadha. Masrii geessinaan nama yoo inni jaami'aa geesse, yoo jaami'aa geesse, warri jaami'aa sun tikeetii muree biyyatti galcha. An tikeetii naa muranii safara Habashaa dhaqee, safaran Habashaa itti naa eebbiftee, waa namaa kennanii, waallee gargaarsallee kennitee, afaan Amaaraa kana ji'a 6 yoo baratte eegasii qaadii waan akkanaa kana achitti wanni namaa godhan qaadii. Biyyatti yoo barnoota amantii Biyyatti. Akka ammaa ni jira, waraqaa dabdaabbee naa katabe qaadiin ambaasaddara Habashaa. Itoophiyaa. Nama gaarii tokko Londonni dhufe, Amaara. Ji'a 6 zamana Mangistuuti. Fudhatanii galtan jechuudha. Galii achitti biyyatti ji'a 6 eegasii qaadii mana godhan, kan biraa nama godhani. Anaatu tikeetii kan isaan naamurraan yeroo Masrii fi Addis Ababaa muran. Namni yoo iskuula fixee biyyatti gale eegasii ala bahuu hin danda'u. Takka alaa fi gallaan bahuu hin danda'u. Keeniyaa kana immoo laaluu fedha. Bultii torban tokko achi bulee Keeniyaa eegasii biyyatti gala jedhee wanna na Keeroo Naayiroobii godhaa jedheen achitti muranii Naayiroobii ni bu'ee, Haji Hussein jedhanii nama tokko, namni jabaan namni keenya jira, Haji Hussein Suraa jedhanii. Nama kana gaafachi ani bultii torban tokko as keessa bubbulee biyyatti galuuf deemaa jira. Biyya yoo galte biyyi biyya sooshaalitii, biyya Mangistuutii, biyya maaliitii, asii dalagaan ni jirti maali jedhe. Waa'ee Haji Hussein Suuraatti deemna inshallah. Assalaamu alaikum. Sauti ol kaasaa inshallah, waa xiqqoo hin dhagayamu. Bilbila hin dhagayu inshallah. Oduu ati deebi'u. Waa'ee hajji amma obboleessi biyya sun gaafatee ture tokko irratti. Inshallah itti waa xiqqoo shoon sautii dhagayuu jiraate inshallah, bilbila itti deebi'anu bilbila inshallah. Afwan. Oduu ati seemu oduu. Haye inshallah sheekh anis ennaa dhuftan Nairobi irraa akkasitti ilaa ammaas as dhufne jechuudha. Keenya har'aan as dhuftan jechuudha. وجزاكم الله خير الجزاء. Gaa insha Allahu ta'ala Ameerikaa seentanii gaa insha Allah barnoota barachaa turtan san hin dhiifne, hawaasa sunoo ila ammaa barsiisaa jirtanii. Mee insha Allah bara kam biyya kana dhuftan jechuu, achirraa eegallu sheekh? Wallahi 1990. 1990. 1990 jechuudha. Hawaasni akkam ture mee yeroo sanitti? Kun amma masaajida kun sababaa keessaniin yaani bakka itti salaatan zamana sanitti hin qabne, masjida sadii qabaa, kunoo miidiyaa kanallee. Mee waqtii zamana saniitu ammaa tana mee maal irraa nu ibsa? Wallahi kunillee ati taarikni irratti irraa gaafate kun taarika dheeraadha. Gaafa nu biyya kana dhufnu namni Bilbilaa seene ammas. Afwan. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah, amma ni dhagayama, kunoo gaafii kan itti fufu ukhtii fillah insha Allah bakka irraa bilbiltee hojjeeshanii dhagaya. Ani reefus bilbilee ture, Ohio irraa jedhee ture, waa'ee hajii amma obboleessi kiyya gaafa isaa wal qabsiiseetiin. Hayyee. Umraan yookaan hajjiin waggaatti harka meeqa godhama? Ani ka beekuun umraa hajjii harka takka ka godhan dhagahe. Namni seenaa jiru. Lammaffaa immoo umraa kana yeroo si'aan keessatti yeroo ta'etti dhaqxee geggeeffattamoo yeroo qabdidha. Nama wayitu beekta, abbaa manaa kiyyaanii ji'a Maarchii kana keessa qarshii gad bu'aa wayiitiin arganne haa hajjii tana geeffannu jedhee seeritti hime, sheekuma wayiiti nama biyya kanaa na fakkaate. Mee wanni sun ji'a kana keessa umraan geeffamtu jirti, addaan naa baasamamee addaan baafadha malee jedhisteetumaan osoo ittiin saganteessinee fi lammaffaa qarshii gadi bu'aan arganne jedhanii deemuu wanni miti, awwalaa niyyaa barbaachisaa waan akkasii jedhee dorgeeni, mee wanni sun akkami addaan naa baasaa? Sheekh, gaafii dhageessa fakkaata. Wallahi gaafiin gaafii bareeda. Dura hajjiin waggaa keessatti wayte takka. Isin gale miti gaafii ani? Gale, jazakallah, gale, inshallah. Galatoon bilbila keetiif. Akka gaarii gale. Hajjiin waggaa keessatti yeroo takka. Arafa yoomii tokko yooma taase min arafa hajji alhajju arafa yani hadiisatti hajjiin waggaa keessatti tokko. Umraan immoo itti namaa anjite jechuudha. Umraan akka hajjiiti miti. Umra jechuun amaalli amaaluma hajjiiti. Kanaa wayta abbaan waytima fedhe Ramadaana keessallee, Ramadaana durallee, Shawwaalillee, Shaabaan wayta fedhe godhuu qaba. Hajjiin immoo wayta takka malee hin taatu, yoo wajjabde wayta takka namarratti wajjabde waytuma takka hajjan jechuudha. Waggaa keessatti wayta takka. Umrii keessa. Umrii keessatti yaani. Umraa yeroo jechuun amma ji'uma kana umraa yeroo hundaa. Umraa waytuma maraa godhuu qaba abbaan yoo danda'e. Hatta warra hijiruu ganama galgala jum'aa kulli godhuu qaba. Rasuulillee tamara arbaadha umraa afur godhe. Madiinallee eegagalellee hajji immoo takkitti ma godhe. Kanaafuu hajjii waytima takka, waytiin wajjabdullee waytiin barbaachifturlee ji'uma hajjii malee wayta biraan jirtu jechuudha. Umraan immoo waytuma mara. Sahiha, inshallah. Yani obboleettii teenya gaafiin quubsaa deebi'ee fi yoo kan deebineef taatellee deebi'ee, inshallah irra deebitee gaafachuu ni dandeessi. Daawwattoota keenya gaa, inshallahu ta'ala waa'ee sheeka keenya, aalima keenya, imaama masjidaatillee nama ta'e, hawaasa yeroo dheertuudhaaf barsiisaa ture, barnoota inni baratee fi akkam ture, safara kana keessa rakkina addaa waan mudate, amantiin islaamaa laaftumatti akkanatti hin tolle. Duuba baleen islaamaa arraa amantiin tun waan ilma namaatiif gartee waliigalatti qabdu sheeka keenya wajjin haasofna daqiiqaa muraasa hanqa hafe kana. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaani nabiyyi keenya erguun qananii guddoodha. Akkasumatti illee ni'imaa amantii islaamaa tana "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakum al-islaama diinaa" jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tanarraa haasofna gaa insha allahu ta'ala. Sheeka, gama mawduu'a keenyaa seenaa, rabbiin barakaa keessan waa kaa'u. Atilleen waan seenaa dheertuu himteef daawwattoota keenyaaf ibsite, maasha Allah, anilleen gammadee, akkasumatti illee umrii si haa dheeressu, hawaasa keessatti si haa dhiisuun jaa insha Allah ta'ala. Dhufne gaa'ee kunoo, rabbiin namni ilma namaan galatoonfannee rabbiilleen galatoonfamtu waan jaamtu jira. Yaani barnoota baratan san isinirraa illee barachaa jira, zamana dheeraaf nu barsiisaa jirtanii, hawaasa keenya waan keessa turanillee insha Allah ni beeytanii. Akkasumatti mee gama amantii teenyaa tana asaa deemnu. Amantiin tun mee amantuma islaama jechuun kunuu maali? Maaliin dhuftee? Maaliif dhuftee? Yoom dhuftee? Akkam dhuftee? Mee sheekha, gabaabdumatti insha Allah. Bareeda. Rabbi dura isin warra waan kana qopheesse fi warra waan kana ta'e rabbiin jazaa guddaa isinii haa deebi'u. Qadiyyaa islaamummaa kana irraa dubbachuu ani waytamarallee inuma fedha. Islaamummaan kun namni illee irraa dubbachuu qaba. Maali wanni nama gaddisiisuuf islaamummaa kana ni himanna malee dhibbarraa harki 70 yookaan sanii oluu irraa hin beeknu. Islaamummaan akka itti nu fudhannu kanallee miti, akka itti nu yaadnu kanallee miti. Islaamummaan dhaala miti. Islaamummaan culture miti. Islaamummaa jechuun amantii, islaamummaa jechuun wayi dalaga jiru jijjiirama. Akkanumaa namni nama aadama godhatee yookaan dhaaluma godhatee yookaan uffatuma faa amaamaa mudaa akkana islaamummaan kanaa miti. Islaamummaan jijjiirama guddaadha. Rabbii waan namaa toluu fi waan nama tolchu beeku biraa dhufte, caalaa nama lafarratti deeme irratti buute, caalaa Jibriil malaayikaa keessaa ashraf akbariin malaayikatti buuse, wanni waan taphaati miti. Keessattuu wayita buute illee waan guyyaa tokkoo fi guyyaa lamatti bu'ee 23 sana ilma namaa kana lafarratti jiraachisuuf waan bu'e. Duuba gabaabinatti islaamummaa jechuun kun haqiiqaa isheetu hin beekne. Islaamummaa aadama godhanne malee islaam haqiiqaa isheetu hin beekne. Kama namatti himuu fi ka itti fannillee haqiiqaa beekuu qabna. Rabbiin waan amma xariiqa walitti waa himuu kana rabbiin nu godhe, karaa kanaan islaamummaa kun wal barsiisu, islaamummaan kun maali? Maal yoo isii beeynee isirratti hin jiraatin fuuldura illee faayidaan qabu. Yoo asirratti islaamummaan maali isii beeynee itti dalaynee irratti jiraanne fuuldura rabbiitti illee duba islaamummaa jechuun maali? Afaanuma keenyatti isaa. Islaamummaa jechuun gabaabinnatti maqaa amantiiti, maqaa namaati miti. Kanaa maqaan kee Huseenii, maqaan kee Jamaal. Ani amma yoo Jamaal ufiin jedhe likkii miti. Ani islaama jechuun an muslima jechuu malee. Islaamummaa fi muslimni garagara. Islaamummaa jechuun waradiitu lakumul islaama diinan maqaa amantiiti. Ka muslima jedhamu ana si. Ka itti amaneen islaaman jedhamu muslima jedhama. Maqaa amantiitiin of waamuun ta'u ati maal yoo siin jedhan an islaama jechuun dandeetu lugatti. An muslima jetta malee. Duuba islaamummaa fi muslimni garagara. Islaamummaa jechuun maqaa amantiiti. Huwa sammaakumul muslimiin. Rabbitu muslimummaa kanaan nu waame, amantillee islaamummaa waame. Duuba amantii fi muslimaa fi islaamummaan garagara. Islaamummaan maqaa amantii, muslimummaan maqaa namaa. Duuba islaamummaan kunuu maali? Dubbiin bakka hin jiru kan islaamummaan kunuu maali? Maaliif dhufte? Maaliin dhufte? Faayidaa maal ilma namaati lafa lilbashar ilma namaatiif jechuun makhluuqa. Rabbiin bar nama namni tokkollee shayxaanillee ibliisni wanni badaan hin jirtu. Jechuun wanni rabbi uume ani taa'ee badaa fi gaarii itti kamuu hin danda'u. Rabbi wayiif asbaabin wayiifuu uume. Wanni badduun maali dalagaa namaattu badduu malee waan rabbiin uume tokko an badaa jechuun likkii miti. Rabbiin hikmatin ya'lamu hikma ofii beekuuf uume. Duuba islaamummaa jechuun kun islaamummaa jechuun gabaabinnatti odoo sharii isii guddaan ta'in taaruuf fikri insaani fikriin mataan namaa bilisa ta'u gabaabinnatti islaam maali khuraafaata fi wasaniyyaa fi waan babbadurra fikraan namaa yaanni namaa bilisa ta'utu islaamummaa jedhama. Eegas amma islaamummaan maali? Imtiraabu qalbii insaan qalbiin namaa mahabbaa fi wal jaalaafaa fi iithaara fi nafsee ofii obboleessa maratuun guutamutu awwal taaruuf afkaarri namaa suluukni namaa haalli namaa wasana kulli irra waan baddurra illaa lilkhaaliqi kanatu islaama jira. Eegasii ammallee imtilaa'u qalbii naasi qalbiin ilma namaa kun guutamu wal jaalachuun wal ulfeessuun wal kabajuun nafsee ofii irra obboleessa maratuun maali yoo kun hin argamne islaamummaa hin argamne. الرسول عليه الصلاة والسلام حديث رواه إمام مسلم حديث إمام مسلم بدأ كيستي والرب رسول أدو ككتشو باتل إنه لا ينطق عن الهوى. ربي نفسي محمد هرك إساجر تككتي لن تدخل الجنة حتى تؤمنوا برين جنة سينتني حتى تؤمنوا وما يجب يكون تم إيمان ما جنة سين انتو ولن تؤمنوا حتى تحبوا. عجيب. yoo wal hin jaalatin islaam iimaani wala rasuula jedha bara kakate والذي نفسي بيده kakate oo kama qaala hadiisa warra sunana odeessee muslim odeessee ولن تؤمنوا حتى تحابوا haga wal jaalattanitti iimaanni illee hin jiru rasuul ولن تؤمنوا lan linnafyi walilleen haga wal jaalattanitti Namaa hin aman. hin aman. أولا أدلكم بشيء إذا فعلتموه تحاببتم mee waan tokko waan yoo isa dalaydan wal jaalattan afshu salaama baynakum jidduu keessanitti facaasaa nagaya jedha. Ee islaamummaanuu kanatti wayii walitti hidhaa qabdi akkanatti argamti wayiin argamti yoo wanni kun jaalalaa fi qalbiin namaa waan baddu irraa qulqullaa'uu fi waan baddutti wassafamu kullima jamii'uma waan rabbiin irraa seera irraa seeramu waan rabbiin itti ammare waan makaarim al-akhlaaq. Islaamummaan sooma fi salaata bichaan hin dhufne. Sooma salaata jechuun kun min arkaan iimaan. Waan dalagaan namaa yoo soomaaf salaanni argamin dalagaan namaa fayyaan ta'a. Duuba islaamummaan namaa inna alladiina aamanuu jannata seenta rabbiin hin jedhe inna alladiina aamanuu wa amilu saalihaat warra amanee waan gaarii dalage jedhe. Duuba wanni gaggaariin innamaa bu'istu litammama makaarim al-akhlaaq. Ee islaamummaa jechuun soomni maa salaanni bichaa miti odoo soomaa salaanni keenya dhugaa ta'e islaamanni kun kulliin ni argamti. Salaannummaan salaanni kun wayirraa nama dhorka. Odoo dhugaa ta'e inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Salaannummaan kunu waan baddurraa nama ni dhooggaa. Namni rabbii fi dura guyyatti yeroo shanii dhaabatee iyyaaka na'budu iyyaaka jechuun khitaab itti haasawu. Fuuldura rabbii dhaabatee iyyaaka na'budu si gabbara eega jedhe wayita waan badduu dalaguu fi wayita waan badduu yaaduu inuu qabu jechuudha. Soomaa salaanni keenya osoo dhugaa taate waan baddurraa isheen nu dhooge. Mee salaata sun, soomni hoo la'allakum tattaquun. Sababaan Rabbiin nurratti hikmaa birallee ni beekan duratti sooma waajiba godheef akka sababaa kanaan kasbii yookaan argattaniif sodaa kiyya nuun jedhe. Duuba odoo soomni keenya dhugaa ta'e, odoo sooma salaanni keenya dhugaa ta'e, wanni badduu yeroo goonuu hin jirtu. Sila namarraa yoon argamtu islaamummaa jechuun uffata bichaa osoo hin ta'in, yaada bichaan islaama muslima aadaa culture jecha osoo hin ta'in, wanni qulqullii yoo argamte. Duuba makaarim akhlaaqatii fi waan islaamummaan dhufteef fi waan islaamummaan dhufteef taarika dheeraa. Tole, namni tokko silaa'u addunyaa tanarra amantii malee jechuun amadu waanuma fadhe fadhu hawatti, fadhu horitti amana, fadhu nafsetti amana, fadhu amantii islaamaa, fadhu kaafira jechuun ambiyaa adda addaa jala deemuudhaan amana. Namni tokko amantii tanarra addunyaa tanarra jiraachuu hin danda'u amantii tana malee. Mee seenatti achi haa deemnu jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qissaarraa namni seenaarraa waa barata. Hawaasni kun mee jechuun nabiyyiin osoo hin argamin Rabbiin ummata kana nin qananiise jedha nabiyyiitti erguun. Mee hawaasni kun akkam turee? Amantiin tun hawaasa gartee arabaa qofa moo, amantii hawaasa arabaati moo, amantuma hawaasa hundaa? Sheekh, akkam ture? Mee qissaarraa nu himme. Wallahi, qissaan amantii akkuma jenne san yoonni kullin taariikni isaa dheer. Amantiin islaamaa tuni dur islaamummaan tun lafarratti haarawaa miti. Waa yookaan amantii arabaa yoo amantii islaamaa arabaaf kanaan dhuftee islaamummaa jechuun kun aqiidaa dheertu, aqiidama gaafa Rabbiin nama lafarratti nama uumeeti. Maqaan islaamummaa Rabbiin rasuul amantii akhiraa tana maqaa kanaan haa waamu malee amantiin kulli maqaa qabdi. Amantiin Yahudallee, amantiin Kiristaanallee maqaa qabdi. Amantiin lafa Rabbi irraa buute kiristaanummaa fi Yahudummaa tunillee maqaa qabdi. Kan Rabbiin maqaa kanaan haa waamu malee Rabbiin gaafuma Rabbiin nama uume islaamummaaf nama uume, islaamummaa irratti, tawhiida irratti nama uume. Wanni eegasii dhufe sharaa'i'a malee, wanni amantiin islaamallee dhuftee sharaa'i'a seera gara garaati malee, aslii islaamummaan kun waa amantii rasuulli bichaan hin finne. Aadamirraa "Inni jaa'ilun fil ardi khaliifatan qaaluu ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa" jettee malaayika Rabbiin gaafatte. Rabbiin gaafuma lafarratti nama uuma jedheeyyuu wanni uumeef itti haa kafaranii, itti haa waan badduu haa dalaga. "Inni jaa'ilun fil ardi khaliifatan", warra lafa tana ijaaru iimaana fi tawhiidan ijaaru jechuudha. Idan islaamummaan waa lafarratti haarawaa miti. Khilqama aadamiin maan bu'uu wajjin gabbuute ila qiyaami sa'a. Akka gaafa duuba wanni jijjiiramni dhufe maali? Amantiin lafarratti ergamte ta duraa kitaabni ka bu'e Tawraati. Nabiyyi Rabbi kaliima Rabbii Muusarratti ka bu'e sunillee maqaa Yahuda qabdi. Yahudummaan tuni maqaa gosaatillee maqaa amantiitillee walumatti hidhaa qabdi. Yahudallee maqaa gosaatillee maqaa amantii, tun Kiristoos ta kiristaana, tun islaam. Duba toohinni kun eega dhufe waa araba bichatti gad dhufaan jedhu, aadami wajjin gad dhufe jechuudha. Rasuullanni dhufeef shari'aan dhufe. Shari'ama ambiyaan irraa itti waamte san, toohiduma sanitti akhlaaquma jarri biraa tarte san haaromsiisuu dhufe malee shari'aa haarawaa miti. Shari'aa akhiraa duuba eega kana wanni haaromsiifte wayitu hin jiru. Waan silaa ilaa qiyaami sa'atti haarawa ta'u, oduu inni nama haarawa godhu Rabbiin lafarratti kitaaba Rabbii buusee, Qur'aanni Rabbii, sunnaan rasuulaa ilma namaa dura. Wanni waa araba bichatti dhufee miti, waan namaaf dhufe. Rabbii wayitti ergullee rasuulallee wayitti nama maratti erge. Ambiyoota biraa asiin dura kan ergan ganda keessatti erganii. Qawmuma isaatitti. Qawmi isaatti, amma qawmi isaatti Bani Israa'el kulliin ambiyaan, amma Muusalleen Bani Israa'el, Iisalleen Bani Israa'el. Duuba ambiyoonni duraan karaa tokkoon dhufti, tartiibni isiin dhufti tartiiba Bani Israa'el kana. Bani Israa'el fi Arabni illee ilmaanuma Ibraahimii, akaakayyuun abbaan tokkuma, Ismaa'ilimaa fi Isaaqii addaa wanni jiru hin jiru. Almuun duraan karaa saniin dhufaa turte. Eegasii Rabbiin hikmaa ofiitiif karaa nasli Arabaa kanatti karaa isin dhufteeni jechuudha malee waa Arabatti dhuftee miti. Amantiin ta Arabaatii miti. Amantiin ta Arabaati. Amantiin ta ilma namaati. "Yaa ayyuhan naasu", Rabbii wayita "Yaa ayyuhan "Inni naasu". rasuulullahi "Inni ilaykum rasuulullahi jamii'an." "Yaa ayyuhan naasu", "Yaa ayyuhal arabu" hin jenne. Takkaa Quraana keessatti "Yaa ayyuhal arabuun" hin jiru yaani. "Wama "Yaa arsalnaaka wama arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin." Inna wa inna rasuulli wayita rabbummaan wayita khaxabu nama, suuraan Makkatti buutu fi ta Madiinatti buutu akka wayita nama khaxabdu garagara. Rabbi wayita aayan Qur'aanni Makkatti buutu "Yaa ayyuhan naasu innaa khalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila lita'aarafu, yaa ayyuhan naasu." Wayita as buutee Madiinatti gaggalanuu aayaa akkamtu? "Yaa ayyuhal ladiina aamanu", warra amane, ka warri Makkaa hin amanne guddinni isaanii yaani. Guddinni isaanii amane wayita san, wayita suuraan buutu san tawhiidatti hin seenne. Yaa ayyuha alladhiina aamanu, yaa warra karaa amantii Rabbiin hafuura isaanii urgeesseu, kutiba alaykum siyaamu, waan sooma fi zakaata fi waan garagara. Walumaa galatti amantii waan ilma namaatiif dhufte, namuma aswadaa fi abyadilleef dhufte, namuma makhluuqa ta'e insii fi jinnilleef lafarratti dhufte jechuudha. Wanni achi ofirraa qaba wayiitu hin jiru jechuudha. Nama gariitti akka yaada amantii Arabaatii, Arabarraa nu dhufte, nama miti, amantii Qur'aanii Rabbiitiin nu keessa jira jechuun, aalama kana nabiyyii ergee, yaani nama ra'ayiin isaa hanqas takkaati. Sheekha, galatoome, waan ifabaa waan gaariidha inshallah. Mee duba inshallah Afaanitti si qaba, gaafii si qabuufi miti. Naam. Akka dubbiin kun faasida yookaan baaxila ta'e. Isiin gosa tokkoof Arabaaf dhufteen kun baaxila ta'e. Abii Lahbi ka jedhamu abbeera Rasuulati. Naam. Rabbiin min fawqi sab'i samaawaatii Qur'aana buuse, tabbat yadaa Abii Lahbi. Osoo ganda tokkoo dhufte. Osoo ganda tokkoo dhufte yaani. Dura biyya Arabaa tan akkuma isin jedhe sana waan tureefi, Arabni haga jechuun Araba irraa haasa'uun Arabni marri hin amanne jechuun miti. Arabni fi malaa'ika, fi muslimii, fi ulamaa, fi akaabir yaani. Walaakin gaalibiyyaan isaanii, aksar isaanii gaafa bu'irra ilaa qiyaami sa'aatti warra inkaara godhu jiru islaamummaa kana mataa ofiitiin, warra uruubaa tana yookaan islaamummaa warra guddisu jira. Gargariin jechuu ka Arabni fi sulhaa fi yaani fi muttaqiin yaani. Kanaafuu Rabbiin aayaa buuse, osoo isin gada tokko taate, osoo isin abbeeraa Rasuulaa Rabbiin Qur'aan itti buuse, ilaa qiyaami sa'a tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabb jedhee Rabbiin arrabsa, gandarraa quban qabdu jechuu. Amantii gandatti rarraatu miti, amantii ilma namaa itti rarraatu jechuu. Eenamaa wujidu, akkuma argametti haa argamu. Mee naam, inshallah, galata. Akkana jechuun waan namni yaadus ni islaamu amantiin tun mee waan hawaasaaf kanaaf goote gartee akkuma dhuftetti, yaani yeroo ammaatitti super power jaanii warra westernii kanaa jira. Super power illeen amantiin islaamaatiin nabiyyii keenyarraa eegalee, akkasumatti amantuma islaamaatii ilaa Aadamirraa ka'ee ilaa nabiyyii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam super power keessa amantiin islaamaa too hanqam turte. Mee hawaasa kanaaf, hawaasa muslimaatii fi nama muslimaan ta'iniif illee maal gootee turte, sheekh? Akkuma jenne sani, amantiin waa nama muslimaatii fi kaan bicha osoo hin ta'in ilma lilmakhluuq jechu. Sawaa'un kaan insan, jinnan, hayawaan, homa ta'e maraafuu rahmataan dhufte. Amantiin amantii rahmataati. Amantii islaamaa bicha amantima waan uumameeti. Amantima waan uumamee maraaf rahmataan dhufte jechuudha. Jechuun amma oduu amantiin islaamaan dhufe dura kanarraa beekummaa barbaachisa. Oduu amantiin islaamaa tun dhufin bashariyyaa yookiin ilmi namaa lafarratti akkamitti jira? Taarika jira ka. Ilmi namaa kun amma wanni Yuroobii, wanni maali jedhan kun duraan oduu amantiin tun hin dhufin akkamitti jirtii beekuun namarra jira. Oduu amantiin tun dhufin akhlaaqni namaa faasidaa ta'e, faasidaa jechuun badaa ta'e, qalbiin namaa yookaan aqliin namaa gabbuute, hayawaanaa gaditti gattarte, namni dhagaa boce dhagaa gurgurata, dhagaa gabbar ofii bocetti, yoo dhagaa gaarii arge dhagaa kana dhiisee kabiraa godhee Rabbiin godhee gurgura. Ilmoo jirtu awwaala. Ilmoo jirtu. Kana ilmoo isarraa baate, ilmoo isarraa baate jirtu awwaala, waan silaa waan irratti qabaliyyummaan akka ofiitti deemti, wanni namni irratti tiisu irratti jiraatanuun humna abbaa humna qabu jira. Eelaa fi bishaan irra wal fixa. Bishaan irratti wal fixa. Walumaa galatti namni humna qabu ni jiraata, ka humna hin qabne jiruu hin qabu jechuudha. Akkana turte. Wanni sila akhlaaqa jedhanii, wanni sila insaniimmaa jedhanii, wanni sila sharafa jedhanii takkitti lafarra hin jirtu. Idduma kanatti osoo isiin jirtu bakkeen aasaarri xiqqoo itti kabajaa nafte. Hoola beeytii Ka'abaa kana, bakkeen asli amantiin Nabiyyallaa Ibraahimillee aasaarri jiru. Bakkeen Rabbillee beeytiin Rabbii awwalli beeytii achitti Rabbiin uumee namnillee qaddasee namnillee gabbaru, bakkeen aasaarri itti hafte. Aasaarri Nabiyyallaa Ibraahim amantii duraanii kan itti hafte bakka beeytii kana. Maali? Qureeshaa wayita Rasuulli keessa argame Araba keessa uummata gaariidha. Jechuun oduu waan badduu dalaganu, oduu shirkii garagaraa taabota 363 Kaabatti rarraasanuu gabbaranu, akhlaaqni xiqqoo hujjaaja obaasanii, hujjaaja kabajanii, harama kana tiisanii kabajanii, harama keessatti waan badduun yookaan maasiyaa hin dalaganii, waan silaa babbaddu dura wanni guddoon badduun kijibaa olii hin jirtu. Ka amma Rabbiin imtihaana warra islaama imtihaana godhe kana kijiba. Kijibni kun isaan biratti min akbar kabaa'ir. Arabni jaahiliyya kana wajjin. Shirkima kana wajjin. Hawaasuma keessa qaban kunilleen akkasuma aaduma akkasitti akka qaban. Ee bar wanni badduun amantii islaamaa keessatti ka iimaana fi kijibni qalbii mu'minaa keessatti walitti hin qabamne kijiba. Kanan qaban kana arabni taarika Hamza faa islaamumatti seenee taarika isaanii yoo dhageettan qaraatan inni beektani taarika ajabaa jedha. Kana ee aasaara babbareeda qabanii kanaaf rabbiin achi keessan wanni rasuula rabbii kana achi keessan bakka sanii rabbiin ergee fi sababa kanaaf aasaarri amantiin jira. Nama tokko tuuyyuu nama jinni yookaan waaraagu wayiitii ka arabaati odumaa isaan duraan aasaara nabi Ibrahim irra jiranii biyya Shaam kana dhaqee biyya Lubnaanii fi biyya Suuriyaa yookaan Ordon kana dhaqee biyya sanitti taabotaa fi waan gaarii warqiin ijaaranii waan garagaraatiin gabbaran. Jaziiraan Arabaa tuni rabbiin ni tiise masiihummarraa waan babbadduurraa rabbiin ni tiise achitti hin baane argee jennaan abboo asitti nuu wanni gabbaran waan babbareeda jira warqi jira jedhe khuraafaata achitti gabbaramu san fidee makkatti naqe. Gad naqe. Achi achirraa badde malee achiin dura aada gaarii kee jiran hujjaaja obaasanii hujjaaja nyaachisanii keessummaa kabajanii arjummaa qabanii hin kijibanii sifa babbareeda qaban. Sifa islaam. Dhiifama ishee afaan irratti dhaaf boqonnaa afur fudhannee walitti deebina maati. Inshallah. Daawwattoota keenya inshallah warri langaammaan hojii turtan jechuun haa guyyaanis isaaf guyyaa halkaniitis wajazaakumullahu khayral jazaa. Rabbi nagayaanis nu oolchee nagayaan nu haa bulchu inshallah. Sagantaa teenya daqiiqaa muraasa daqiiqaa 30 ofe boqonnaa waa xiqqoon booda walitti deebina nu wajjin tura. Wajazaakumullahu assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. السلام عليكم كل سمراني قرتكو جربوا ودد يا داني ميكمي والبر والقر خيساني ونين جوخني سسيب قلب جيران وقرسيس خرا إن الله اشترى يا قيادنا ما أركزي بين قالا نتيسياتخو أني ولا لا hunda si gubbaadha mootii durii irraa nu garsiise karaa. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا ربي يا الله أتسين قادرة وان بين دقنه أقبنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتوتا في هردفتوتا أورميا إسلاميك تلفزيون بقربين ولتنو ديبسة شيخ. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سجنتان قمت أمور دي ما جرتي إن شاء الله. سجنتان قوام بلودا فولدرتي يا ربي إن شاء الله اتفقنا برنامج خنا يا ربي نخنا تشنوفه وإيه مثلا فايدة أمانتين إسلامتون هواسا هندف قبضرا حساوا جرا يعني وان أمانتي درات الليلة اللي إن شاء الله ما إن شاء الله أمانتين تون مال أمتها في الدم مال قوت مال إن شاء الله. والله وين نسين في الدوام ما نسين في دنون جر وين خيري تيه ولا ما قلت وان بدو تي وان ما نسين رلما سيرين من جرو هم بدو تي رزائل وان جرم أخلاق تيتي معاملات تيتي جرو المنامات تيتي أكما سوان خيري تي وان المنامات دنيا رتلي سعادة فيدو وان آخرت اللي موتو وين تكتين بيكو كمنا دنيا في آخراتنا ديكو أدان بيين دنيا في آخراتنا دارغان غرغر السينا وانا كسيمت دنيا في آخران تولدت إلى قبدي يو دنيا تنتلت آخران استولت يو أست وام أي فتن يو أست وأومشت آخران لين تلت يوم دنيا تنبد آخران نمال نبد خنافو إيه إسلام مان تني وان دنيا رتلي سعادة ما فيدو كان مالين بيت إسلام مان سعادة سي في الدفين في مالين بيتا على شق مقابلة يوقف على سنيت وبيتا ور أمنتين كم يوكور توحيد ربي كان في ربي خالق كان ولد كده عن كم. Waan isaan keessa jiran yoon yaada garagaraa yookaan ofifachuu yookaan jibbaata garagaraa yoo keessa jiran yoo beekani, fadliin himaa islaamummaa tana beekan. Rabbuma kana amantuma tanaan nama barsiisa. Rabbiillee amantissi barsiisa, jurmateellee amantissi barsiisa. Ati yoo wayitti amante, yoo waattu jira beeyte, yoo waattu jiraa beeyte, yommootu yoo waan kana dalage waan kanatti gaa jechuu beeyte, jiruun teeti akiraan teetillee tolti. Kanaafuu islaamummaan tuni dura sa'aadaa ilma namaati lafarrattillee fiddetti, jiruma isaa kanarrattillee jiru waan jedhamu kunillee isiin hiikkan isii nama dhiba. Jiruun amma nu jiruu jennee himannu tuni waan guddoo isii seena barumsa guddaa isa waan yookaan duniyaa tanarraa barumsa wayiitiin malee hin godaane wanni akkasii miti. Jiruun duniyaa tuni waan khayaala, haqiiqaa yoo taate khayaala, nama amantii qabutu yoo amantii haaliqa kanaan walitti hidhaa qabaatte sa'aadaa argattee rahaa itti goota. Diina tokko jira duniyaa ilma namaa kanarra, makhluuqa waan uumame kana wajjin rabbiin diina way uume akkanaan nama lafarratti uume hin dhiifne. Diina waan ruuhii qabuuttu jira, waan ruuhii qabu kun kullin diina qabdi waan tokko jira. Diinni warra ruuhii qabu waan du'a jedhan tokko jira. Wanni du'a jedhan kun nam tokko anaa fi atillee ka lafarra deemu, hatta al-anbiyaa wal mursaluun wa ulul azmi irra takka of hin amanne. Waan sakandii fi daqiiqatti jiruu tanarraa nama godaansoo waan jedhamu waan du'a tokko waan hatta irraa molleen mixilleen ka irraa nagaa hin bahin ka irraa mootuu of hin amanintu jira. Kanarraa wani nama tiisu, wanni itti sa'aadaa silaa qalbiin namaa itti argattu imaana kana. Yoo wayitti amante, yoo haaliqatti amante, yoo rabbi dhabamarraan argamsiisetu aslii bakkeen irraa dhufni bee dhabamuun waa warqi irraa as dhufaan jirru bar of duuba fi of durallee dagataa jirra. Dagata ilmi namaa lafarratti. Bakkeen asliin irraa dhufne illee dhabamumarraa dhufne, bakkeen itti deemnu illee dhabamuma. Kulliin maraahila qabdi, akkamitti dhufne, akkamitti deemaa jirra, eessa deemaa jirra, maal godhaa jirra, kana kullii wanni si gargaaru yoo amantii wayii qabaatte. Yoo kana kullii hin qabaatin hiiraa fi dhamaatti hin dhama jechuun namni jiruu ofii irratti. Duuba jiruu irratti illee dhama'a, akhiratti illee namni jirutti akhiratti illee dhama'a. Duuba gabaabinatti amantiin islaamaa ilma namaatiif yookaan waan makhluuqa ta'e kanaaf jiru irratti illee sa'aadaa onnee isatti fiddeet qalbiin isaa raahaa gooteet jiraata duniyaa mataa irrattu. Akhiratti illee yoo asii of beekee imaana qabaatee waa qopheeffate ni'imaa kanaa olii itti godaana. Duuba akhiratti illee sa'aadaa namaa fidde, duniyatti illee sa'aadaa namaa fidde, akhiratti illee qananii namaa fidde. Mindaa jechuun mindaa si himti mindaa. Mindaa waan ati argattu yoo asitti waan gaarii yoo tattaafatte jechuudha. Kanaafuu amantii jechuun waan duniyaa irratti illee hafuura si urgeessee si jiraachise akhiratti illee si gammachiisu jechuu gabaabinatti. Tole, maashaallah, galatoomii sheekunaa, sheekh keenya rabbi sirraa haa jaalatu. Yaani mee akkuma xuynetti jechuun amantii islaamaa tun waan hawaasaan godhin hin qabdu hedduudha. Yaani amantummaan tunuu jechuun amantii islaamaa sayfiidha jihaadaan dhuftee waan jedhan nama je'utu jira. Kanoo mee akkam jettan kanarratti? Wallaahi wanni akkasii islaa baraa waan gaarii tokkoon waan rabbii waan gaarii uume namni wanni hin jenneen hin jirtu. Osoo namni waa jechuun beeke isinuu faayidaan qabdu. Namni waan jiru tokkotu waan humna qabu tokko waan haqaa tokko namni waa jedha. Waan kijibaa namni waan isarraa haasa'u hin jiru. Amantiin dura propagandaan ni jira, warri seefiin dhuftee maal wanni waan akkasiiti miti. Amantiin islaamummaa nama ajjeeftee yoo giddiin islaamummaatti seenaa jechuu rabbumatu quraan ofii keessatti laa ikraaha fiddiin. Islaamummaan waan giddiini akkana ta'in akkanan ta'u akkana ta'i akkana yoo taate akkana si godhaa miti, wanni akkasii wayitu hin jirtu. Taariikni islaamaa bareedaa dhufeen eegma gaafa dhuferraa keessa ture keessatti wanni akkitiin Afrikaa caakkaa Afrikaa kana caakkaa Asiyaa caakkaa Yuroobbaa kana kulli seefin seene. Yuroobbaa kana maaltu seene, takkaa seefin seene, takkaa seefin asitti hin luqqifamne. Asiyaa takkaa bakkeen lolli itti argame osoo maqaa amantiin ta'in osoo amantiirraa hin ta'in daanga irratti mootummaa irratti kalqii nama masalan bakkeen lolli keessatti argame taarika islaamaa keessatti بين الفرس والروم وجزيرة العرب. Ummanni kun ummata daangaa wajjin jiru, ummata amantii keetira nagayaan taa'uu isin dhiirri ofirraa dha'uu qabda. Malee waa amantii giddiin seensisuufi miti. Taarika ajaa'ibaa keessatti Rasuulli gaafa Makkaan dhufee Makkaan bane, maa ana faa'ilun bik, wayta Qureesha baaba Ka'abarra Bilaali wajjin dhaabatee maal isinii godha, antum kariim wabna kariim jedhani jetteen Qureesh. Inni haalurraa baafata seen. Izhabuu fa antum tulaqaa, islaamumatti seenaa kan seeniin akka hin jenne. Waan islaamummaatiitti izhabuu fa antum tulaqaa, waan islaamummaa dubbate taarika keessatti islaamummaan giddii miti. Ufumaa galeetumaan kan yeroo duraa farsoo dhugu farsoo ofii gannaqee kitaabota qabu irraa caccabsee ufumaa nagaan islaamummaatti seene. Hindi zawja Abi Sufyaan faa faayidaan qabdu taabota duraan manatti gurgurata ufumarra gayyaasan malee abboo eenyu islaamummaatti seene, eenyu islaamummaa qabate hin jenne. Amantiin tana Muhammadiin miti, ta Rabbiiti. Amantiin ta Rabbiiti. Itti hime, qajeelche, beeytii xahaare. Akkuma san lolli jaziiraa Arabaatii fi jidduu Fursiitii fi jidduu Ruumiitti argame sababa amantiitti ni miti. Sababa warri islaamummaa qabu jaziiraa Arabaa kee jiru, warri Fursii akkasitti jiraachuun fedhu diina isaaniitiin amantiin tuni deemtetiniin gandi isaanii kana seenti, mootummaa kufrii san balleessiti jechuuf difaa'uun anin nafsi malee giddiin itti seena miti. Ummanni muslimaa gaafa dhaqanii biyya mushrikaa tokko seenan maal feetan jedhanii mara ciisan malee islaamummaatti seenaa jedhanii jizyaa feetu maal feetu malee akkanaan hin jiru jechuun kun propagandaan islaamummaan seef hin jedhu. Yeroo ammaa kana duulli guddaan waan miidiyaati, amantii islaamaa akkana maqaa adda addaa itti baasanii. Afrikaa eenyuun lole? Seefii kamtu Afrikaa seene? Mee nu bakkuma itti biyyuma itti dhaabnee fi islaamummaa kanaa ni beekna. Mee seefii kamtu seene? Asiyaa guddoo tana, biyya duniyaa guddoo kana seefii kamtu seene? Yeroo abbaa guddaa kana seefii kamtu seene? Kuni kijiba, buhtaan. Alwaaqi yukazibu haadha, wammaan argamee kana kijibsiisa jechuudha. Islaamummaan waa jechuun waa tokko garaa isin nyaatin, islaamummaan namni waan fedhe haa jedhu firi. Waan guddoo takka, waan haqaa takka yoo waan jedhiniin isiinuu haqaa miti. Namni wanni haqaa takka diina qabaachuu qabdi jechuu ni qabaata, ka jedhallee haa jedhu. Kana osoo jawaaba biraa yookaan kitaaba yookaan dictionary ittiin barbaanne hommaan argamee waan kaanii kijibsiisa. Afrikaa lola kamtu naqee? Yeroo amma keessa deemaa jiru kana Londoniin, Baarisiin, Jarmaniin eenyuun naqe? Lola kamtu naqee? Amantiin tarabbiiti. Rabbi nama asii fi achitti illee uumetumaan abbaa ofii fedhee hafuura isaa jalatti itti seensisa malee wanni seefii fi kanaan seenan kun dhugarraa. Tole egaa sheekha, galatu. Mee waan gaaffii kanatti as deemna, hawaasa keenya keessa jiru waan kun waan amantiitii fi sabummaa takka addaa baafnu asirratti akkana jedhan, namni gariin amantii yeroo feete fudhachuu dandeessaa, biyyaan laalamaa amantii irratti hin dhalatanii, waa'ee immoo oromummaa ta'u sabuma feete haa ta'u namni waliin dhalataa jijjiiramuunis hin dandeessu waan jiru, bakka tanatti mee addaan nu baasa amantii fi sabummaa kana. Wallaahi wanni tokko waan rabbiin addaan hin baasin addaan baasuun nama dhiba. Duuba amantiin tun maa dhufte? Rabbii wanni ashraf al-khalqitti nabi kitaaba buuseef maali? Rabbii wanni ambiyootaa ergeef maali? Namaaf erge. Duuba nama rabbiin isa waan isan tolchuuf waan isa tolchu lafarratti ergee yookaan nama isa qajeelchu itti ergee eegasii dawaa isaa erge tokkoof nama kanaa fi dawaa fi abbaa itti dawaa godhan addaan baasaa jechuullee nama dhiba. Namatu fayyaa hin qabneeyyuu lafarratti fuushiin jabaannaan, shirkiin jabaannaan, wanni baduun jabaannaan dawaan dhufe. Shifaa'u min rabbikum, dawaan dhufe. Duuba dawaa dhufe kanaa fi nama itti dawaa godhanii fi dawaa kana addaan baasan nama dhiba. Dawalleen nama badaduu qaba akkan waan. Doktora na bira dhaqxuuf haakimni maal maa achi ta'a? Si badaduuf ta'ami? Qoricha sii kennuuf ta'a. Duuba dawaa dhufe kanaa fi nama itti dawaa godhan kan addaan baasaa jechuun nama dhiba. Amantiin kan ruuhil jasad, akka ruuhiti jismi ilma namaa kana. Namni qaama, namni basharri kuni dawaan itti godhamu kuni qaama. Namni kuni amantii kana malee nama hin ta'u, insaan hin ta'u. Insaan yoo ruuhin tun, yoo ruuhin keessa hin jiraatin namni bani aadam ta'a. Naam, hin ta'u. Akkuma san jismi amantillee namaaf ta'uu qabaa, dawaa fi abbaa dawaa itti godhan addaan qooduu kana kun addaan baasuun nama dhibaa. Walumaa galatti amantiin ilma namaatiif akka ruuhil jasadi, akka ruuhii fi jismii ilma namaati jechuudha. Wanni addaan baasuuf kana dictionary amantii dura moo nama dura moo jismi dura moo miila fi harka dura jedhanii kan addaan qooda wayitu. Nabiyyiin asirratti sallallahu alaihi, kullu mawluudun yuuladu ala alfitra. Yes. Ilmummaa namaa kun hundinuu kaafiran wa muslima haa ta'u, ilma namaa kun amantiirra dhalata. Akkasuma waa'ee sabummaatitti yoos deebines gaa ta sabummaa tanoo. Yes, jechuun amantii namni bara amma namni kulliin amantii irratti dhalate yoo jenne, saba illee wanni achi fee kaman dhalatu kana sabaa bara. Kan dhalatu kun maali? Sabummaa kan dhalatu kun bara. Namni wayita dhalatu kana kulliin tawhiiduma irratti dhalata. Wanni biraa, shirkiin biraa, dhagaan biraa, wanni inni gabbaru biraa mataa isaa keessa hin jiru. فأبواه يهودانه أو ينصرانه. Eega achii guddatee of beekee aqlii godhatee fixraa san keessaa jijjiiran. Kun waan akkanaati, akkanatti gabbarii, akkana godhe, inni keessaa jijjiiran malee inni wayita uuman aslii khilqa irratti الفطرة فطرة الله keessa. Duuba namni eegasii jijjiirama jechuudha malee, ka amma jijjiiramuu fi jijjiiramuu baatu sabni illee kanuma saba bar, kanuma saba. Saba jechuun kanuma. Ati walumaa galatti namaa fi amantii addaan babbaasuun kun nama dhibaa. Namni illee amantii malee nama hin jedhamu. Ruuhi jenne, ruuhin jismi yoo ruuhi qabaatin jismi hin jedhamu. Addaan kana kun akkamii, kun akkamiin addaan baasuun nama dhibaa. نعم، جزاكم الله. يعني أمانتين إسلامات حدود اللين قبضو، يعني سرنا قريش خنا خان بربديسه نبي محمد صلى الله عليه وسلم بيتنا خان بلسوم سلين اسما مي زمان سن حال أكمين حواس خنا دعوة تياما حواس مسلماتي خافرة أمانتي الداد دا قبضو خنا ولين أمانتين تون أكمل جراد دايت نبيين وكمت ولين جراد شاتوري. Walumaa galatti wanni amantii jedhanii nama addaan qooda wayitu hin jiru. Jechuun ati amantii dawaan tokko yoo si bira jiraate, namni moggaa keetii kun dhukkubsataa yoo ta'e, nama kana dawaa kana gahuu ni qabda, badaduu qabda, itti geessuu qabda. Akkuma san rasuulli Madiinaa ture. Madiinaa Makkarraa, Makka silaa Qureesha dura warri amantootaa kun waan mushrika jedhamtu jira amantii keessatti, waan Yahudaa jedhamtu jira, waan Nasaaraa jedhamtu jira, eegasii Islaamatu jira. Kulliin istilaaha lugaa kun lugaa Arabaati, kulliin maqaa addaan qabdi. Mushrikaa fi Yahuda fi Nasaraalleen garagara. Mushrika jechuun warra Rabbiin bira akka amma mushrika Arabaa san Rabbiin wajjin waan biraa itti hundeessee gabbaru jechuudha. Yahudaa jechuun ummata Banii Israa'el warra kitaaba durirra teenya jiru. Jiru kana. Nasaaraa jechuun warra karaa Isaa irra jiru zacmii warra himatu kana. Kun mulhida jedhama, kun eegasii warra Muslimaa jedhama. Duuba rasuulli wayta rasuulli Makkarraa Madiinatti gaggalu, Madiinaa kana keessa kun marruu ni jira. Yahudallee ni jirti. Banii Qaynuqaa, Banuu Nadiir, Banuu Fulaan, Banuu Fulaan. Warri kiristaanummaa qabullee ni jira. Kun immoo warri mushrikallee inuu jira, warri amantiin Islaamaa itti dhufte. Waasni rasuulli kana wajjin takka rakkina hin argamsiifne, rakkina Islaamummaa keessatti hin argamne. Ahadin wajjin godhatanii wajjin المدينة لنا, Madiinan teen nu maraaf wal qixxee jedhanii diina biraa warra Madiinatti duulu ofirraa deebisuu tura. Lakkin warra Islaamati isin akkana godhaa, isin warra Islaamati akkana godhaan hin jiru. Madiinan waan ta warra ummata kana maraa waan taateef. Keessa kana biraa achi taree munaafiqatu jira. Rabbiin Quraan itti buuse. Warra waan mararra bada, Yahuda fi Nasaararra illee warra Islaamummaa jibbu, warra garaa fi munaafiqa. Kanallee uumamee kanallee jira. Kana wajjiin حتى عبد الله بن أبي بن سلول رئيس المنافقين كان وجه غزوة رسول وجين ديما لولا رسول وجين ديما والمان جرات جت. ما صلاة صرف دعاء. إما صلاة حاجة قرآن اتبعوا لا يخرجن العبد منها الأذل جد رسول قرآن اتبعوا كجيب إساءة ديبس yoo gaafa Tabuukii galan, yoo achi galle warra Makkaa kana si ariina, waan inni babbadduu jennaan Rabbiin Quraana buuse. Kan rasuul utuma dhagahu, utuma Quraan itti qara'u walumaan jiraachuu ture. Hin niine, hin tumne, hin Hin ajjeese. tumne haga ilmi isaa itti dhufee waan ajabaa abbaan munaafiqa ilmi sahaaba itti dhufee rasuulan maal jedhe? "Yaa Rasuulallahi, Quraanni bu'e, namichi abbaan kiyya kun badaadha, munaafiqa jechuu dhagaye, yoo ka ajjeeftu taate yoo namni biraa ajjeese eegasii qalbiin na baddina ajjeese no" jedhe. "يقولون محمد يقتل أصحابه" no jedhe. Rasuulli kana wajjiin mara kana bichaa miti. Nasaaraan كانوا يأتون من نجران من اليمن. Eessatti keessumaa isa rasuulli funduqa biraatti jira masjida isaa. Qisiisotaa fi ruhubaa kana kullee achumatti keessummeesse, walumaan jiraatanii da'awaa walitti itti godhan, itti da'awaa godhanii waliin haasawan jechuun. Walumaa galatti wanni addaan yoo bakka takka ganta masala fakkeenyaaf waan nu qabadhu, mee nu qabadhu, biyya tokko eega Rabbi walitti nu qabee jiraanne. Oduu achi keessatti islaamummaa karaan itti galchinuun da'waa isin kaafira, isin warra azaabati, jannat azaaba seentan jechuu osoo hin ta'ini, da'waa bixariiqaa hiya ahsan. Da'waan bara akka xariiqa qabdi, ulamaani karaa itti godhe sharxii qabdillee akkasiin da'waa godhanii ummata wajjin jiran tokko akkasumatti wajjin jiraachuun namarra jira. Osoo amantii fi waan gara garaatiin addaan wal qoodanii rakkina jidduu ofiitti osoo hin uumne jechuudha. Tole, jazakumullah. Yaani amma yaani yooni fi yaani warruma kenne dowlaa gurguddaa humnaa kanatti yonne amma kuma lola addunyaa kalamaffaatitti illee os deemine seenatti, yaani islaamaa fi kaafira hedduu miti, isaanuma hedduudha. Humna biyyatamtu qabaa irratti nama hedduu hanqalaal miliyoona 50 irraa hanqa ilaa miliyoona 85 wal fixanii, amantiin islaamaatti illee yaani super power keessa turte zamana dheeraa keessa nu barsiiftanillee kana keessatti waan lubbuu namaa fixallee jiru nagayuma da'a wayyaama hawaasa waliin jiraatanii yaani qarnii dheertuudhaa fi sheekha, mee kanarraa mee jechuun seenaa tanarraa maal nu ibsita irraa? Wallahi, time illee akkuma isin jedhe daqiiqaa 10 nu kennuu qabdaa, dhaamsee qaba. Inshallah. Hadiyyaa biyya dhaggeeffattoota fi seenaa tanarraa gabaabinatti super power kan jedhan amma ummata warra humnaan duniyaa bulchu kanaa olitti dowlan islaamaa biyya mootummaan khaliifan islaamaa bulchaa turte. من المحيط إلى المحيط، haga Yugoslaaviyaatitti, haga bilaada Siinitti khaliifaa tokkicha bulchuu ture. Humna amma odeeffamu kan osoo hin ta'in. As-Sultaan Abdulhamid Turkiin Yugoslaaviyaa irraa qabee haga bilaada Siin khaliifan islaamaa humniti guddoon mootummaan takkittiin duniyaa kan hoogganuu turte. Haga amma mun masalan biyyi guddoon takkee jiru tana wanni akkanaa kun guddinattuu bal'inattuu haganan geettu qaarraata hagam Yerooba fi Asiyaa fi wannaa kan walitti qabdee dawlan islaamaa bulchuu turte. Humna guddaa ture, qabeenya guddaa ture. Eegas ni'imaan kun kullin addaan diigamee jennaan mootummaan kun yookaan zulmiin guddatee humniti gamaa gamana humniti sila islaamummaan tun akkatti guddachuu hin feene. Sababa argame, sababaa gara garaatiin amma taarikatti seenuu hin dandeenyu. Sababaa kanaan humniti islaamummaa tun akkanatti jiraachuu kan feene, tokkochummaa islaamaa kana kan feene, alaa rakkinni itti seene, uummanni kun diigame. Maaltu argame? Gaafa uummanni kun diigamee dowlan takkittiin tun diigamte, dowlaa mangistii 100tu Middle Eastii fi waan gara garaa kana keessa ta'e. Mangistiin hagamii waan mootummaan islaamaa hayxe sun bulchuu wayitsan bulchuu tulte amma ganda gandatti qoodamanii wal bulchuu dadhaban. Humniti guddoon silaa turte, humniti nagayaa fi amnillee akka keessattuu dowla Abbaasiyaa jedhanii bada khilaafaa rasuulaa dowla Umawiyyaa dhufe. Umawiyyaan waggaa 130 turte. Eegas Abbaasiyaa dhufe. Zaman Abbaasiyaa waggaa 500 turan khilaafaa islaamaa keessatti. Humna guddatu Haruun Rashiid samaa wallaalee rooba yaa sahabu amxiri, bakka feete roobi, fa inna kharaajaka ya'tiini, duumessa wallaalee duumessatti khaxxabuu ture Haruun Rashiid ani dowla Abbaasiyaa keessatti. Jechuun humniti guddoon ta islaamummaa argamte turte. Duuba duniyaan tuni waan islaamummaa kunii fi hayce tuni ilma namaatitti fudhatama hin qabne, warri faallaa amantii hin qabne diina isaanii, ummanni sun kulliin diigame, addaan faca'anii. Eegasii faca'an sun maali? Waan amma keessa jiran kan isaanii fide jechuudha. Waggaa 1000 fi maal turte jechuun super power amantiin islaamaa. Amantiin guddaa, qabeenya guddaa. Jirtu istiruma keessaa waan hin takka turte. Taarikatti hin jirtu. Nageenyi akkasillee hin jiru. Hin jiru yaa. Qaarraata. Amma masalan qaarraa Ameerikaa jedhanii, Raashiyaa jedhanii sun amma qaarraata walitti kakutte. Indoneesiyaan lafa cufa. Kana kulli asii Yugoslaafiyaa amma biyyi wanna Bosniyaa jiran kun asaara sanii bara Bosniyaa Yugoslaafiyaa keessatti. Asirra dawlaa guddaa. Jazakumullah sheekh, sagantaa asirratti xumarra daqiiqaa 7 tofee, daqiiqaa hanqa kana isin kanillee dhaamsa waan dhaammattanis inshallah itti fuftanii, daawwattoota keenya, inshallah ta'ala sagantaa teenyaaf daqiiqaa 7 tofee shayinii dhaamsaa qaba, inshallah sanumaan yaadachiisaa fi beeksisaan qaba. Inshallah warri kaleessa Masjid Tawfiq gumaachitaniif hundi keessanuu jazakumullah khayra jazaa. Mana rabbii ijaarratanii akkasumatti illee hin dhumne. Hawaasni keenya inshallah kan magaalaa lakkuu jiru masjidni lamaan, Masjid Tawhidii fi Masjid Bilaal, inshallah isin eeggachaa jira. Akkuma kaleessa gootanitti hawaasan nu gammachiisaa, nu bira dhaabbadhaa jedhanii. Guyyaa 18 Bilaaliitu qaba masjiduma keessatti. Akkasumatti illee yoo Rabbi je'ee masjid Toohidiis akkasumatti guyyaa 25 ji'uma kana qaba, achitti dhiyaadhaa. Dhaamsa nu ga'e kuni insha Allahu ta'ala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, yaa ayyuhal ladhiina aamanu, yaa warra Rabbitti amane, yaani isinii amantii Islaamaa qabu malee hin du'inaa ja'atii. Amantii tana irratti warra du'ee kaafamu, warra itti milkaa'u haa godhu. Sheekha, carraan keessan egaa daqiiqaa insha Allah daqiiqaa 5 fi 7tu nu hafe egaa kana mee insha Allah. Daqiiqaan shanillee homaan jettu. Ayyee, insha Allah. Awwan jechuu fedhu, wanni silaa wayita chaansii akkana argatanii waa walitti dhaabatan waan baay'eetu mataa namatti dhufa. Walaasuma hawaasa keenya kan mu'mina keessattuu warra afaan kana wal dhaga'u. Mu'minni yoo biraa afaan kanaan dhaga'uun warra afaan kana wal dhaga'u waa takka yookaan hadiyyaa waa isinii dhaamuu fedha. Akkuma duraan jenne, wayita waan kana jammarru, warra carraa kana nu banee carraa kana nu godhe Rabbiin irraa haa jaalatu, galata guddaa qabani. Wanni ani hadiyyaa yookaan dhaamsa ani isinii dhaamuu fedhu, duniyaan amma wanni keessa jirru, kan duniyaa jennee keessa jirru kuni, wanni kuni waa warra asiin duraatuu hadda'ee yookaan warra asiin duraatuu ganee osoo bira jiran, osoo walitti qaban biraa godaananii, osoo immoo yaada dheeraa jiruu kana keessatti bilaanii guddaa tolfatanii keessatti jiraannaa, homaa hin taanu ani odumaa ishee walitti qaban, osuma akhiraa ofii yaadatin gantee yookaan isinillee gantee yookaan isaan illee gananii addaan godaananii. Duuba jiruun tun, jiruun duniyaa tun daqaa'iq inuma jiraanna, yeroo gabaabdu, nafasnummaan namaa, hafuurrummaan namaa dhaabachuu malee wanni biraa hin jirtu. Rabbiin jiruu teenya tana mudda akkanaan nun uumne, lafarratti abasa nun uumne, muddaa itti godhe. Kanaafuu duniyaa kanarratti osoo duniyaaf uf hin dagin, osoo duniyaa tanaan hin dagamin, isii walitti qabnee yookaan akkana goonee achitti akkana goonee akkana goonee kanaan osoo hin dagamin, maali walitti qabnaa miti, waan walitti qabne nyaanne moo hin nyaanna moo hin nyaannu illeen dubbi, waan kan irraa gaafatamna moo hin gaafatamnu illeen dubbi. Walitti qabatanii immoo biraa godaanuun kasaaraadha. Hisaabni eegasii abbarra jira. Duniyaa walitti hin qabnu jechuun duniyaa ilmaan guddifachuuf jiruu ufiitiin namni dalagachuu qaba. Kanaa wanni jiru isii keessatti dagamu, wanni walii dhaabnu, wanni nuti kulli wal yaadachisuu qabnu akka isiin hin dagatamne, maali? Nu biyya guddoo kana dhufneef riskiin keenya waan duraan garaa haadhaa wayitti jirru katabame malee, wanni har'a biyya dalagaan sadihii afur jirtu kanaaf nu katabame yookaan nu dabalu yookaan nurra irratti hin jiru. Rabbiin maal jedha? يا ابن آدم خلقتك لعبادتي فلا تلعب. Ani wanni si uumeef ibaadaa kiyyaa fi hin taphatin. وقسمت رزقك فلا تتعب. Ani rizqii kee barsii garaa haadhaa keessatti sii katabee hin taabin. فإن أنت رضيت بما قسمته لك, yoo waan ans حديث القدسي, hadiisa Rabbiin ma'anan Rabbi irraayii, lafzii Rasuul odeesse, yoo waan sii ani qoode kana jaalatte, أرحت قلبك وبدنك, qalbiin keeti fi nafseen keetillee raahaa gooti, وكنت عندي محمودا, na biratti faarfamaa nuun jedhe. Hadiisa qudsii keessatti Rasuulli rahmataa akka nuun jedhe. وإن أنت لم ترض بما قسمته لك, waan an sii qoode kana yoon jaalatin, Rabbitti ufitti kakate Rabbiin, فبعزتي وجلالي لأسلطن عليك الدنيا, duniyaa sirratti si jalaa bana jechuun waa duniyaa argate jechuu miti. Hawaa isi akkana godhii akkana godhii si jalaa bane, wala eegasii immoo ati waan an sii qoode malee wanni ati argattu wayituu hin jiru, ati immoo na biratti arrabsamaa yookaan immoo jibbamaa Rabbiin nuun jedha. Duniyaa tanaan dagamuu hin feene. Mee fakkeenya tokko isinii jedha yookaan fakkeenya tokko isinii dhaama. Namni tokko malika ka jedhan taarika keessatti nama wuzaraa sadihii, ministeera sadihii walitti qabe, dooniyaa guddaa isaa itti kenne, dooniyaa guddaa qalqalloo guddaa waa itti guuran kan itti kenne. Deematiniin hadiiqaa tiyya kana, bustaana kiyya kana keessa deema, furuuta aseeta babbareeda isaa walitti qabaa, dooniyaa kana guutaa naa fidaa jedhee yeroo itti godhee, yeroo haganaa itti kenne ni deeman. Waziirri awwalaa, namicha awwalaa ka dooniyaa kana fuudhee deeme, walitti qabe aseetaa bareeda, waan namni isa erge nama gaarii maliki inni jaalatu ta'eef, waan immoo namni sun kabajaa isaatiif waan gaggaarii walitti qabee, aseeta gaarii walitti qabee dooniyaa guute, dooniyaa guutee fide. Ka itti aanullee gaarii fi badallee walitti qabee, silaa malikni waan kana dooniyaa kana keessa banee laaluu hajaa ittiin qabu jedhee walumaa galatti walitti qabee fide. Ka itti aanu akkanumaan nu erge malee malikni kanarraa maal godha jedhe. Homa oorruu keessa jiru kullii walitti qabe, ardii lafa san lafa aseenni bareen kee jiru san kullii keessa oorruu kee jiru walitti qabe. Eega siila sadiinuu dooniyaa guutanii malika duraan dhufan. Malikni maal jedheen? Ji'a 3 isinii kennee bakka nam tokko isin hin agarre, bakka nam tokko illee hafuuran wal quba hin qabne bakkee qopheessefi achi taa'a, isin kullin adda addaan waan qopheessitan kana, waan naa fiddan kana dhiyana keessan haa ta'uu, nyaadhaa, kan irratti jiraadhaa jedheeni adda addaan erge. Maaltu argame duuba? Namichi duraa ka aseeta bareeda malikaafi jedhee malika ergaa isaa san jaalatee isa kabajee aseeta bareeda nyaate, ji'a 3n san osomaa takkaa raahaan, odomaa takkaan miidhamin, oduma takka ta'abiin itti dhufin nagaan aseeta ufii nyaata, ufiifuu akka gaarii ta'ee ji'a 3n san fixe. Ka itti aanullee yoo guyyaa 3 4 akkan irraa nyaatu, aseetni waan babbadduu malee waan gaarii guddisee hin guuriniif rakkinni itti dhufee wal haasilu ruuhin keessaan baane ji'a 3 wayta ga'u du'amatu achi gahe. Ka sadaffoo ka waa walitti hin qabatin, ka homa arge oorruu keessaa guuretuma malika bira fide, eega oduu ji'a tokkoon gayinu duniyarraa godaanee dhabate. Jechuun kiyya ani wanni fakkeenna kana jedheef, ka Rabbiin ardii bareeda, oorruu bareeda, duniyaa tana bakka kheyraata garagaraa, kheyraata sadaqaa, kheyraata soomaa, kheyraata ihsaanaa, kheyraata wal jaalala, kheyraata wal bohaartii keessatti nuu bal'ise, walitti qabadhaa fuunduree kiyya gaafa dhaabattan ni milkooftanii jazaa istakkittii 10n nuu dhawe isinuun jedhe. Duuba Rabbii sanii maal ka warri duniyaatu yoo duniyattu akkatti yoo waa walitti hin qabatin duniyaa keessattuu nagaa hin baane, fuunduree Rabbii gaafa dhaaban, gaafa fuunduree Rabbii kheyraata kana kullii irraa hongofne yoo waan dalagatin, yoo walitti hin qabatin, chaansii guddaa Rabbiin nuu kenne, waggaa hagamii, umrii hagamii, kheyraata hagamii ka walitti qabachuu dandeenyu ka Rabbiin fursaa nuu kenne, fursaa kana saamannee duniyaa tana dagamuu miti, isii walitti qabnaa miti, walitti qabuu bichaame, nyaannu hin nyaannamu hin nyaannulleen duuba jira. Fursaa kana saamannee, jiruu tana saamannee, imaana Rabbiin keessattuu warra Rabbiin imaana nuu kenne kana imaana kana saamanne, kheyraata haga dandeenye haa dalaynu. Kheyraanni guddoo walii goonu isaarul kheyri lil gheyr, kheyrima tokko walitti haa dabarsinu. Akkuma amma waa wal yaadachiifne kana, kun kheyrii guddaadha. Waa wal yaadachiisuun ibaadan guddoon wanni nu goonu, afdalli amaalaa, ahabbiin amaalaa Rabbiin biratti kheyrima walitti dabarsu. Kheyrii walitti haa dabarsinu, kheyri irratti wal haa gargaarru. Waan baddu Rabbillee nu arga, namni fi nuufi irratti jibbinaa, waan baddu irraa wal haa eeynu, kheyri irratti wal haa gargaarru. Warra duniyaa irratti kheyri irratti jiraatee fuuldura Rabbiitti illee mirkaa'uudha Rabbiin nu haa godhu. Warra kheyrii dalagee waan dalage irraa mirkaa'uudha Rabbiin nu haa godhu. Rabbiin ikhlaasa nu haa kennu. Rabbiin qulqullina waan dalagnu kana keessatti Rabbiin qulqullina nu haa kennu. Warra ofillee gargaaree qabrii ofii urgeessera, qabriin asuma jirti, bulcheen urgeessuun ofii xureessuun asuma jirti. Warra duniyaa tanatti qabrii ofii urgeessu Rabbiin nu haa godhu. Rabbi warra kheyrii dalagee kheyratti jiraate fuuldura Rabbiitti illee gammachuudha Rabbiin nu haa godhu. Rabbiin kheyrratti ammaachillee walitti nu haa qabu. Rabbiin warra kheyrii waan ofii dhagaye walitti geessuudha Rabbiin nu haa godhu. Warra itti dalagee irraa mirkaa'uudha Rabbiin nu haa godhu. Wa aakhiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Daawwattoota fi hordoftoota amantii Islaamaa, akkasumatti illee daawwattoota miidiyaa Oromiyaa Islamic Television, wajazakumullahu khayra jazaa. Warri obsee obsa waliin nu wajji ture sa'a takkaa fi cinaa tana, inshallah sa'a takkaa fi cinaan teenya gaa asirratti raawwatti sagantaan guyyaa Alhadaa. Sagantaa torbaan dhufu guyyaa Jim'ataa sa'a 8, sa'a 7 hanqa sa'a 8titti sagantaa addaatiin walitti hanqa deebiin, akkasumatti illee sagantaa fatawaa taganamaatiin guyyaa ni beeytan, sagantaa teenya kallattiidhaan hordofaa turtan hunda ni beeytan. Inshallah guyyaa saniin walitti hanqa deebiin, akkasumatti illee an keessummeessaan keessan guyyaa irraa sheekha keenya, aalima keenya wajjiin ana Jamaa Sheekhaati. Sagantaan teenya gaa armarratti raawwatti. Rabbiin inshallah ta'ala warra dhagee itti dalaguu nu haa godhu. Inshallah sheekhallee umrii isinillee haa dheeressu. Sagantaan hin dhumanne. Sheekha gaa waan amantiin Islaamaa qabdu, hawaasaaf qabdu, hawaasa muslimaatiif qabdu, hawaasa musliman ta'iniif qabdus bal'oodhaan fuulduratti yoo Rabbi jee inshallah irraa haasofna, yoo Rabbiin achiin hafe waada nu seentaniimi. Jazakumullah. Tana gaa'ii inshallah ta'ala du'aa godha. Miidiyaa keenya kana share godhuu fi daawwachuus hin dagatina. Wal haa guddifnu, wal bira haa dhaabbannu jaa. An keessumaan keessan irra deebi'ee Jamaa Sheekhaati. Armarratti raawwannaa. Sheekha, jazakumullah khayra jazaa, galatooma. Ila liqaa, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nageetti. Irraa nu garsiisi qaraa, inna Allaha ishtaraa. Waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiise qaraa inna allaha ishtaraa. Rabbiin haa qannu obbolummaa diinii assalaamu alaykum qilleensumarraani. Gar tokko jirramu adda adda yaadaanii meeqamii wal barree wal garra keeysaanii. Wanni hin ja'u kuni isa siif galu jira nu garsiise qaraa inna allaha ishtaraa. Yaa qayaada namaa arkusii beekaadhaan ati yaada koo ani wallaalaadha. Hunda sii gubbaadha mootii durii arraa nu garsiise qaraa inna allaha ishtaraa. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yaa Rabbi yaa Allah ati siin qaadira waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi qaraa inna allaha ishtaraa. Waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi qaraa inna allaha ishtaraa. Rabbiin haa qannu obbolummaa diinii assalaamu alaykum qilleensumarraani. Gar tokko jirramu adda adda yaadaanii meeqamii wal barree wal garra keeysaanii. Wanni hin ja'u kuni isa siif galu jira nu garsiisi qaraa inna allaha ishtaraa. Yaa qayaada namaa arkusii beekaadhaan ati yaada koo ani wallaalaadha. Hunda sii gubbaadha mootii durii arraa nu garsiisi qaraa inna allaha ishtaraa. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.